Tokko haa taanu muslimni, tokkummaa yoo gamtoomanii, galma geenya mafacaana biyya biyya gargar taanee abbolee wantiya mafacaana biyya biyya kottaamee tokkummaan wayyaa. Tokko haa taanu muslimni, tokkummaa yoo gamtoomanii, galma geenya mafacaana biyya biyya gargar taanee obbolee wantiya mafacaana. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala ali wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. My respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota hangaftoota kiyya fi jaalatamtoota obboleeyyan kiyya, isin hundaa'u nagee islaamummaatiinin isin simadha. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Nageenyi, rahmanninii fi barakaan Rabbii isinirra haa jiraatu. Mata dureen haasawa keenya ka galgala har'aa tokkummaa ummata muslimaa ja'a. Haasawni kun haasawa akkaan barbaachisaa, ka addaatii fi haasawa nama duchisiisu takkaahuu nama kakaasu. Wanti barbaachisaa ta'eef, ummata muslimaa jidduu tokkummaan akka hin jirre irratti muslima hunda bira garaagarummaan waan hin jirreef jecha mata duree akkaan barbaachisu ta'e. Wanti mata duree addaa ta'eefis, akkuma irra hedduun keessanuu beeytanitti, haasawni kiyya irra hedduun da'awaa irratti xiyyeeffata. Jechuun warroota muslima hin tahin irratti xiyyeeffata. Akkasumas muslimoota irratti illee ni xiyyeeffata. Yeroo hedduu an haasawa gosa lamaan kan. Gosti takka amantii wal cinaa qabanii walitti ilaaluu takkaa'uu comparative religion, fakkeenyaaf wal fakkeenya islaamummaa fi hinduizimii, wal fakkeenya islaamummaa fi kiristaanummaa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaabban hinduu keessatti, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaabban amantii addunyaa garagaraa keessatti, Iyesus gooftaadha, Iyesus nageenyi irraa haa jiraatu fannifamee jira waan jedhuu fi haasawa hedduu waan akkanaa kanarratti hin xiyyeeffadha. Haasawni akkanaa kanneen xiyyeeffannaan isaanii kaduraa namoota musliman tahin irratti ta'us, waa'ee islaamummaa irraa beekumsa isaaniif kennuu fi beekumsa amantiilee adda addaa wal bira qabanii ilaaluu ka isaaniif kennu ta'us, namoonni muslimaatilleen akka warra musliman tahin irratti daawaa godhaniif hedduudhee isaan fayyadee jira. Tanaafuu jara lachuutiifii jechuudha. Mata dureen amantii wal cinaa qabanii ilaaluu kun jara lachuu irratti xiyyeeffata. Warra musliman tahiniif waa'ee islaamummaa irraa beekumsa kennaa fi warra muslimaatiif ammoo akkaataa amantiilee wal bira qabaa daawaa itti godhan irratti beekumsa kennaaf jechuudha. Haasawni kiyya gosti biraa kaniin an kennu ammaas dhimmoota wayitawaa irratti yookiin haala yeroo irratti hundaa'a. Kan akka miidiyaan islaamummaa irratti duuluufaa irratti xiyyeeffata. Fakkeenyaaf, islaamummaa keessatti dhimma mirga dubartootaa takkaahuu gariin namaa yeroon ammaa tun yeroo saayinsii fi teeknooloojii waan taateef islaamummaa yeroon sii dabartee jirti yookiin dulloomte jaanii yaadan. Tanaafis barumsa mata duree quraanaa fi saayinsii ammayyaa jiru irratti hin kanna. Haasawni kiyya lammaffaa kunis warra lachuutu xiyyeeffannaa keessa galcha. Jechuun musliimoonni waa'ee mirga dubartootaa islaamummaa keessatti ni baran, waa'ee fayyaa, waa'ee saayinsii fi amantii islaamaatis akka beekan isaan gargaara jechuudha. Akkasumatti illee ammaas islaamummaan amantii saayinsaawaa akka taate qabxiiwwan gaggaarii hedduu fi haqa amantiidhaa ni hubatan. Walumaa galatti musliimoonninis barnoota irraa argatan jechuudha. Hanga har'aatti haasawni nam musliimoota qofaaf jee kophatti qopheessee dhiyeesse akkaan xiqqaadha. Inumaatu hin jiru jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf, mata duree quraanni hubannoo wajjin dubbifamuu qaba jedhu irratti namoonni gariin quraana hubachuun barbaachisaa miti waan ja'aniifiin mata duree akkanaa kanarratti xiyyeeffadhe. Ammaas mata duree da'awaa moo diigamiinsa jedhu irrattis barumsa kanneetiin jira. Haasawni kanneen lameenuu haala adda ta'een musliimoota qofaaf qophaa'a. Namoota musliman ta'in fayyadus, xiyyeeffannaan isaa guddaan garuu warra muslimaati. Mata duree yookiin haasawni har'aa kunis wanti haasawa addaati jedhamee qophaa'eefis warra muslimaatiif waan ta'eef, warri musliman ta'in illeen tarii irraa fayyadamuu danda'an, garuu xiyyeeffannaan ijoo muslimootaaf. Tokkummaa ummata muslimaa ja'a. Haasawni kiyya har'aa nama duchisiisa. Takkaahuu nama kakaasa yookiin miira namaa tuttuqa jeetiin jira. Sababni isaa, haasoo kiyya ka Muslima qofaa ka duraaniitiin adda. Haasoo duraanii keessatti Islaamota keessaa namoota muraasa qofaatu Quraanni hubannoo waliin dubbifamuun qabu ja'a. Irra hedduun namaa hubannoo waliin dubbifamuu qaba ja'an. Akkasuma ammaas Muslimoonni muraasni daawaan godhamuu qabdu ja'an. Irra hedduun isaanii daawaan godhamuu qabdii ja'anii amanan. Garuu mata dureen kun, kan tokkummaa ummata Muslimaa jiru kun, nama duchisiisa takkaa'uu nama tuttuqa. Hunda keenyaa nu hirmaachisa. Muslima gosa hundaa'uu if keessatti hammata yookiin irratti xiyyeeffata. Tanaafin nama tuttuqa takkaa'uu nama kakaasa jee. Kanaafuu hundi keessanuu waan nan dubbadhu kanarratti qabxiileen an kaasu cufaa'uu qalbiin akka dhaggeeffattaniin isin gaafadha. Insha Allah. Gama tokkoon beekumsa dansaa isinii kannaa, gama biraatiinis waa'ee Islaamummaa irratti qabxii sirrii ta'e isin garsiisa. Insha Allah. Tanaafuu yaaboo haasoo kiyya kanaaf xiyyeeffannaa guddaa akka kennitaniin isin gaafadha. Haasoo kiyya ka tokkummaa uummata Muslimaa jiru kana keessatti roga jiran guututtii fi furmaata hunda ibsuu hin danda'u. Garuu qabxiilee ijoo ta'an ibsuudhaaf ni yaala. Sababaan duraa ka uummata Muslimaa tokkummaa dhoorke jiraachuu firqaaleeti yookiin gareeleen garagaraa jiraachuudha. Akkasumas haasawoota adda addaa ka uummata Muslimaa jidduu jiru. Mazhaba jechuu dandeessa, yoo feete maslaq jechuu dandeessa, akkasumas musallah jechuullee dandeessa. Kanaaf sababaan guddaa waliigaltee dhabneef waan gareelee yookiin firqaaleen hedduun jiraniif. Akkasumas haasawa nama adda mummuru hedduu akka mazhabaa, maslaqii fi musallah jaamanfaatu tokkummaa nu dhorke. Insha Allah, hangaan dandeetti anis qabxiilee tanneen irratti xiyyeeffadhee ibsuudhaaf yaaliin godha. Yoo yeroon nu fayyamte qabxiiwwan biraatis ilaaluuf ni yaalla, insha Allah. Haasawni kiyya irra guddaan isaa akka gaafii fi deebisaatti dhiyaata. Kan yeroo hedduu irra hedduun keenya jireenyuma keenya ka guyya guyyaa keessatti wal gaafachaa oollu jechuudha. Tanaafuu yeroon ana sii gaafii takka kaasu, namni hundinuu gaafii saniif gaafachuudhaan deebisaa siitiis ifumaaf fi kennuu qaba. Haala kanaan namni cuftinuu bikkatam yookiin eessa akka jiru if beekuu danda'a. Akkuma isinuu beektan, nama daawaa godhuuf akka kiyyatti furtuun ijoon Quraana keessaa suuraa Aala Imraan ayata 64 irratti argamti. Aayanninis akkana ja'a. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Yaa warra kitaabaa, gara jecha nuufi isin jidduutti illee walqixaatti koottaa, nuufi isinis akka Rabbi malee waan biraa hin gabbar, isatti waan biraa akka hin qindeessine, gariin keenyaas garii keenya Rabbiin alatti gabbaramaa akka hin godhanne je'in. Yoo isaan didanii kanarraa garagalan, akka nuti Muslima taane ragaa bahaa je'an. Warra fedhii isaanii Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa kanne. Akkumaan tana dura haasoo kiyya hedduu keessatti dubbadhutti, aayanni Quraana keessaa ha gara jecha nuufi isin jidduutti illee walqixaa koottaa jiru kun qaceelatti yookiin suduudaan ka warra ahlul kitaab laallatu ta'us, keessattuu ummata Yahudaatii fi Kiristaana irratti xiyyeeffatus, namoota Musliman ta'in hundaa'uun ilaallata jechuudha. Hinduu ta'us, Budistii ta'us, yookiin nama amantii Jeeyin qabu ta'us, gara jecha nuufi isin jidduutti illee walqixaatti koottaa je'een jechuudha. Yaaduma kana yoo xiqqoo achi fageessinee ilaalle, ummata Muslimaatiif illee ta'uu ni danda'a. Yeroo nuti Musliimoonni garaagarummaa qabnu kanatti, wanti dansaan nuti godhuu qabnu gara dubbii nuufi isin jidduutti illee walqixaatti dhufuudha. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Tanaafuu akka kiyyatti aayanni kun ummata Muslimaatiifis ni ta'a. Akkasumas islaaha godhuudhaaf jechuun Musliimoota sirreessuudhaaf akka isaan karaa sirrii qabatan godha. Akkanumatti amma nama Muslimaa tokko kitaabni dhugaa fi haqaa kami jettee osoo gaafatte, amantii Islaamaa keessatti kitaabni madda beekumsaa ta'e isa kami jettee osoo gaafatte, mee isin keessaa namni tilmaamu ni jira? Quran. Ee, Qur'aana, maasha Allah. Tanaaf badhaasni harkattanilleen hin jiru. Gaaffii salphaadha, deebisaanis salphaadha. Namni waan kanarratti wal dhabu tokkolleen hin jiru. Tarii namni tokko Muslima gaarii ta'uu dhabuu danda'a. Yookiin Muslima amantii isaa sirriitti hin hordofne ta'uu danda'a. Garuu kitaabni gaariin, kitaabni haqaatii fi dhugaa amantii Islaamaa keessatti maddi beekumsaa kitaaba kami jettee osoo gaafatte, deebisaan isaa Quraana kan jiru ta'a. Maasha Allah, wanti isa caalu tokkolleen hin jiru. Gaafiin itti aantu, Quraanatti aanee hoo maddi beekumsaa kitaaba kami? Hadiisa. Maasha Allah. Kanarrattis garaagarummaan hin jirtu. Hadiisa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'uu irrattis namni wal dhabu tokko illeen hin jiru. Yoo feete sunnaa jettee yaamuu dandeessa, yoo feetes hadiisa jettee yaamuu dandeessa. Wal dhabbiin hin jirtu, namni hundinuu waliif gala. Nama Muslimaa ka bifa yookiin gosa fedhellee ta'us, maddi jalqabaa Quraan akka ta'ee fi ka lammaffaa hadiisa akka ta'e irratti waliif gala. Amma akkuma nuti hundi keenyaa beeynutti, hadiisota gosa adda addaatiitu jira. Hadiisni gariin hadiisa sahiiha, jabaa, qulqulluu dhugaati. Hadiisni gariin ammoo hadiisa daciifa, jechuun hadiisa dadhabaadha. Gariin isaanii ammaas mawduu'a, hadiisota mala baasuun uumaman. Duba Muslimni hadiisa kam jala deemuu yookiin hordofuu qabaa? Hadiisa sahiiha. Maasha Allah. Gaafii sadii deebisaan isaaniitis takkuma, waluma fakkaatti. Namuma Muslimaa kamiyyuu osoo gaafatte, miseensa firqaa fedheetis ta'u, deebiinsaa tanumaa wal fakkaatti jechuudha. Maddi jalqabaa kaduraa Qur'aana, kalaama Rabbiiti, jecha Rabbii. Maddi lamadaatis dubbii Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam, hadiisa, oduu nabirraa odeeffamte. Sadaffaan ammoo hadiisa keessaa wanti nuti jala deemuu qabnu yookiin hordofuu qabnu maali? Hadiisa sahihaati. Ilaalchi biraa tokkolleen kaafe hin jiru. تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Gara jecha nuuf isin jidduutti illee walqixaatti koottaa. Deebiiwwan sadeen tanarratti hundaa'uudhaan gara fuulduraatti tarkaanfanna. Garuu Muslima tokko inni maal akka ta'e yookiin ammoo hordofaa mazahaba kamii akka ta'e osoo hin gaafadhe, Musliimoonni biyya Hindii hedduun isaanii nuti Hanafiidha jedhan. Gariin isaanii nuti Shaaficiidha jechuu danda'an. Biyya Hindiitirraa ala bahee yoon gaafuma tana nama biyya biraa gaafadhe, Hanafii fi Shaafi'iin malatti deebisaa Hanbalii jiru argachuu hin danda'a. Takkaa'uu gariin ani Maalikiidha jechuu danda'a. Garuu biyya Hindii keessatti Musliimoonni irra guddaan isaanii Hanafii ja'aniif yaaman. Gariinis Shaafi'ii ja'aniif yaaman. Kabiraatis ni jiran. Garuu isaan gurguddaan garee lamaan kana. Gaafii biraatiin gaafadha. Obboleessoo, maaliif Hanafii taate? Maaliif Shaafi'ii ta'uu dhabde jee osoo hin gaafadhe, deebii beekamtuu nan harkadhu. Sababa abbaan kiyyaa fi haati tiyya Hanafii ta'aniifin anis Hanafii ta'ee ja'a. Tana booda anis yoo abbaan kee Shaafi'ii ta'e hoo jee osoo hin gaafadhees, inninis maal naan ja'a? Laal obboleessi kiyya Zaakir, abbaan kiyya osoo Shaafi'ii ta'e sila anis Shaafi'iin taha jee naaf deebise. Deebisaan gabaabduun tanuma jee. Anis hayyee, baay'ee gaariidhaan jeen. Hanga bakka tanaatitti eegaa fi gabaabduu fi laaftuudha. Hay, osoo maatiin kee Muslima ta'uu baatanii hoo, ati hoo maal taata jee gaafannaan, bakka kanatti yeroo dheertuuf ni callise. Cal jee. Agartee, amma ati waan haadhaa fi abbaan kee Hanafii ta'aniif atis Hanafii taate. Osoo haadhaa fi abbaan kee Shaafi'ii ta'aniis sila atis Shaafi'ii taata. Kun waanuma tahaati yookiin waanuma malu. Loojika sirriiti. Yoo maatiin kee Muslima hin ta'in hoo? Bakka tanatti sa'a dheertuuf ni callise. Obboleessoo, maaliif naaf hin deebisne hogguun je'uun, sagalee laaftuu takkaan tarii anis Muslima ta'uu dhabuun mala jee naaf deebise. Anis hayyee, gaariidhaan jeen. Hayyee, gaariidha. Amma osoo umriin tee 30 yookiin 40 taatee, sababni ati Muslima ta'uu dhabdee fi Hinduu takkaahuu Kiristaana takkaahuu Yahudaa yookiin Jeeyni ta'uu dandeessa. Wanti niin Islaama ta'uu dhabeef waan haadhaa fi abbaan kiyya Muslima hin tahiniif jecha jettee osoo Rabbiif deebiste, Rabbiin waan kana siif ni dhiisaa? Ammaas yeroo dheertuuf ni callise. Deebisaa naaf hin kennine. Anis hayyee, yoo deebisaan ta'e ee ha jettu taate, warroota Muslima hin ta'in kan dachii tanarratti argaman cufaafuu dhiifamaatu godhamaaf ka'a. Sababni isaa haadhaa fi abbaan isaanii waan Muslima hin tahiniif jennaan, ammaas sa'a dheertuuf cal jee. Kana booda xiqqoo turee eegatti yaade booda, yoo Rabbiin hidaayaa naaf kanne Muslimaan taha naan jee. Anis hayyee, gaariidha. Yoo Rabbiin hidaayaa siif kanne, ee dhugaadha, Muslima ni taata. Garuu Rabbiin Quraana keessatti Suuratul Ankabuut ayata 69ffaa irratti akkana ja'a. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين ja'a. Warra karaa keenya keessatti qabsaa'an karaa keenya isaan qajeelchina. Dhugumatti Rabbiin warra toltuu hojjetan waliin jira ja'a. Nama karaa Rabbii irratti jihaada godhuuf Rabbiin onnee isaanii banaaf. Kanaaf ulaagaan duraa ati karaa isaa irratti jajjabaachuudha. Yoo ati kajabaattu taate, Rabbiin karaa sirrii siif adda baasa jechuudha. Kun waadaa Rabbiiti. Yoo karaa isaa irratti qabsooyte, Rabbiin karaa isaa siif bana. Ulaagaan jirtu tana. Akkuma kaleessaa fi guyyoota dabran muraasa dura agarretti, namoonni hedduun na dhufanii ani maatii Muslima hin ta'in keessattiin dhaladhee, badiin tiyya maali jedhanii na gaafachaa turan. Anis wayitaan deebisaa kannuuf irra hedduun keessan kaleessa ni jirtan na fakkaata. Deebisaan tiyya, yoo amma Islaamummaa qeebalte, badiin teeta dur cufti siif dhiifamti. Kanaafuu ammaas carraa ni qabda jeetiin ibsaafii ture. Yeroo ammaa namoonni Muslima hin ta'in hedduun Islaamummaa qeebalaa jiran. Kanaafuu ulaagaan duraa ati carraaqqachuudha. Yeroo warra Muslima hin ta'initti haqa arkuuf jecha carraaquu qabdan jettee hogguutti himtu kana, namnummaan Muslima hin ta'in san isinit dhufee ati maaliif Muslima taate jee yoo isin gaafate, waan haadhaa fi abbaan kiyya Muslima ta'aniif jettee deebistaaf. Inninis duba ati tattaafattee jirtaa, dhugaa jirtu arkuudhaaf carraaqii gootee jirtaa jee yoo si gaafate hoo maal jettaan? Kanaafuu Islaamummaa barachuun nama hunda irratti dirqama. Quraanaa fi hadiisa barachuudha. Kun dirqama. Warra Kiristaanaatiif tattaafachuun dirqama yoo taate, warra Muslimaa irrattis haqa barbaaduuf carraaquun dirqama taati. Achi boodaanis alhamdulillah. Haadhaa fi abbaan kee Muslima. Maasha Allah. Hanafii fi Shaafi'iinis miseensuma Muslimaati. Hayyee. Anis maatiin kiyyaas Muslima. Alhamdulillah. Tanaafuu nutis Muslima taane. Badhaasa Rabbiiti jechuu. Alhamdulillah. Itti aansuudhaanis gaafii biraatiin gaafadhe. Obboleessoo, akka ati jettetti ati Hanafiidha. Lameen irraa kamtu irra gaariidha? Hanafiidha moo Shaafi'iitu irra bareeda? Akkuma gaafii duraaniitittiin gaafadhe. Isa kamtu irra gaarii? Hanafi moo Shaafi'iidha? That's the next question. Which is better, Hanafi or Shafi? Most of these group of Muslims, they will give the reply, क्या चारों मुसल्ले बरहक है. All the four schools of thought are on the truth. That is a common reply. That all the four schools of thought, Hanafi, Maliki, Shafi, Hanbali, Musliimoonni as keessa jiran hedduun mazahaboonni hundi karaa sirriirra jiran ja'anii deebisaa kannan. Deebisaa waliigalaatis kanuma. Mazahaboonni cufti Hanafiinis, Maalikiinis, Shaaficiinis, Hambaliinis isaan hundinuu karaa haqaarra jiran. Isaan cufti sirriidha. Namni tokko tokko Hanafiitu sirriidha jechuu danda'a. Gariinis Shaaficiitu sirriidha jechuu danda'an. Garuu Musliimoonni irra hedduun mazahaboonni afranuu karaa sirriirra jiran ja'anii fudhatan. Itti aansuunis gaafii salphaa takkaan gaafadhe. Gaafiilee tanneen namni hundinuu ni beekan. Waa gaafii jajjabduu miti. Amma gaafiin itti aansuun gaafadhu, obboleessoo, akka musallaa keetiititti, akka maslaqa keetiititti, akka mazhaba keetiititti, akka musallaa Hanafiititti namni tokko osoo wudu'a qabuu danutti yookiin akka tasaatti yoo dubartii tuqe yookiin dubartiin isa tuyxe, wuduun isaa ni caba moo hin cabu? Deebii warri Hanafii nuuf deebisus akka mazhaba Hanafiititti wuduun isaa hin cabu kaja'uudha. Anis hayyee, gaariidha. Mee gara gaafii itti aantutti haa dabarru hin jeen. Akka mazhaba Shaaficiititti yookiin akka musallaa Shaaficiititti hoo, osoo dhiirri tokko akka tasaatti dubartii harkaan tuqe yookiin dubartiin isa tuyxe osoo inni wudu'a qabuu, wuduun isaa ni caba moo hin cabu? Deebisaan maal taha? Hundi keessanuu ni beeytan. Gaafii salphaa, deebisaan siitis laaftuudha. Wuduuni nama sanii ni caba. Kun waan ulfaataa miti. Gaafiileen hanga ammaa wal gaafachaa turre hundinuu sasalphoodha. Akka mazhaba Shaafiititti wuduuni ni caba. Gaafiin tiyyatatti aantus akkaan laaftuudha. Obboleessa kiyya kabajamaa, ilaalchi kun lameenuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii jeetiin gaafadhe. Yaada Muslimni tokko akka tasaatti yoo dubartii harkaan tuqe wuduun isaa ni caba je'uu fi Muslimni biraa immoo akka tasaatti yoo dubartii harkaan tuqe wuduun isaa hin cabu ka je'u. Yaadonni kun lameen yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii? Yookiin bakka takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii? Ani eenyuutu sirriidha jee gaafachuutti hin jiru. Ka sirrii ta'e adda baafachuudhaaf beekumsa Quraanaatii fi hadiisaa qabaachuun dirqama. Gaafiin tiyya laaftuudha. Yaadni kun lameenuu bakka takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii? Lakkii, sirrii ta'uu hin danda'an. Gaafii salphaadha, deebisaanis laaftuudha. Deebisaa tanaafis badhaasni hin barbaachisu. Fakkeenyaaf, gaafii barsiisaan tokko lama ida'uu lamaa shanii miti jee barsiisa. Barsiisaan biraa tokko ammaas lama ida'uu lamaa shan taha jee yoo barsiise, isaan lameenuu sirrii ta'uu ni danda'anii? Yes. Eeyyeen, namni waa'ee herregaa irraa waan takka illee hin beekne ee, sirriidha jechuu danda'a. Obboleessa kiyyaa wajjin waliif galla. Namni waa'ee herregaa homaa hin beekne ee jechuu danda'a. Garuu namni hundi ka waa'ee herregaa beekuu fi barumsa kutaa afraffaa dabree jiru hundi lakki, akkasii miti ja'anii deebisan. Sababni isaa namuu lama ida'uu lamaa afur akka ta'e waan beekaniif jecha. Tanaafuu gaafii barsiisaan tokko lama ida'uu lamaa shan taha je'ee barsiisee fi kan lama ida'uu lamaa shanii miti je'ee barsiise, isaan lameenuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii gaafii jettuuf deebisaan lakkii, sirrii hin tahan ka ji'u taha. Salphaadha. Laafaadha hanganuma. Isin hundinuu kutaa afraffaa akka dabartanii jirtan abdiin qaba. Garuu yoon amma gaafii xiqqoo ulfaatu takka isin gaafadhe, fakkeenyaaf, 375 baay'isuu 625 walqixa ni taha 1,525,000 taha yoo jee barsiisaan tokko, barsiisaan biraatis 375 baay'isuu 625 1,525,000 wajji walqixa hin tahu yoo jee, isaan lameenuu sirrii ta'uu ni danda'ani? Lakki, ta'uu hin danda'an. Deebisaa kanaa argachuudhaaf dirqama nama herregaa ta'uun isin hin barbaachisu. Isaan lameen keessaa kamtu sirriidha jee yoon isin gaafadhe, hoggus deebisaa argachuudhaaf jecha kaalkuleetara dhoytanii baay'isu qabdan. Osoo nama herrega hin beekne illee taatanii, loojikiidhaanuu yookiin yaadumaanuu tokko 1,525,000 je'ee kaan ammoo 1,525,000 hin ta'u yoo jee Osoo kaalkuleetara hin qabaanneehu isaan lameenuu bakka takkatti sirrii akkan ta'in ni beektan. Barsiisaa sirrii ta'e beekuudhaaf kaalkuleetara fuunee tuttuqnee eegee herreeynee deebii sirrii harkannee booda barsiisaa duraatiitu sirriidha yookiin ammoo barsiisaa lamadaatu sirriidha jechuu dandeenya. Waliigallee namoonni hordofaa jirtaniimi? Maasha Allah. Haaluma wal fakkaatuun mazhaba kamtu sirriidha jechuudhaaf yookiin Hanafi moo Shaafi'iitu sirriidha, isaan lachuu yeroo takkatti sirrii ta'uu ni danda'anii gaafii jettuuf deebisaan lakkii miti kan jiru ta'a. Garuu mazhaba kamtu irra sirriidha gaafii jettuuf deebisaan maali? Deebisaan tanuma akka duraan dubbanneeti. Jechuun karaa maddeen dhugaa ka sirriitti deebi'uu qabna. Maddeen dhugaa keessaa ka duraa Qura'aana, ka lammaffaatiis hadiisa. Sirriidha. Tanaafuu amma deebii Hanafii fi Shaafii keessaa kamtu sirriidha jiru harkachuudhaaf asitti namni hundi beekuu hin dandeessan yoo karaa Rabbii keessatti carraaqii gootan malee. Dhugaa jirtu harkitanii beekuudhaaf carraaquu yookiin tattaafachuu qabdan. Yoo Quraana dubbistan, Quraana keessattis dubbatamee jira. Suuratul Maa'idaa ayata 6ffaa irratti: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Yaa warra Rabbi dhugoomsitan, yeroo salaataaf kaatan fuula keeysanii fi harka keeysan hanga ciqileetti dhiqadhaa, ciqilee wajji mataa keeysaniis haxaawaa, miila keeysaniis hanga koomeetti yookiin koronyootti dhiqaa. Kana jechuun salaata duratti wuduu godhachuun dirqama. Yoo janaabdaa qabaattan yookiin warra keeysanii wajjin raftanii jiraattan, dhiqadhaa, qaama dhiqachuu qabdan. Aayaanni itti fufee ammaas akki jedhu: yoo ka dhukkubsattan taatan yookiin imalarra jiraattan yookiin yoo haajaa baatan, jechuun fakkeenyaaf ficcaanfaa, yookiin yoo dubartii wal tuuxanii eegasii bishaan hin harkatin, biyyee qulqulluu barbaadaa dhawaatii fuula keessanii fi harka keessan haqaa, jechuun yoo bishaan dhabdan tayammuma godhadhaa jechuudha. Ayata kanarratti hundaa'uudhaan bakka yoo dubartii tuuxan jedhu kana yoo laalle, jechi afaan Arabii kana sitti ibsame laamas hajuu kun hundee jecha masaha jedhu irraa dhufe. Kanarratti hundooynee yoo dubartiin si tuuxe yookiin ati dubartii tuuxe wuduu godhachuu qabda. Yoo bishaan hin jirre ammoo tayammuma godhuu qabda yookaan dhiqachuu qabda. Dhiqachuu yookiin wudu'a yookiin ammoo tayammuma godhachuudha. Filmaata sadii: yoo bishaan hin jirre tayammuma goota. Jechi afaan Arabaa kan masaayaa jedhu kun hiikaa lama qaba. Yoo dictionary yookiin galmee jechootaa keessa hiikaan masaahaa maali jettanii ilaaltaniis hiikaa lama qaba. Inni tokko qaamaan wal tuquu hogguu ta'u, inni biroo ammoo wal qunnamtii saalaa raawwachuudha. Tanaafuu ulamaa'in gurguddoon lamaan kun Islaamummaa keessatti ulamaa'ii jajjabduudha. Imaam Abu Haniifaa rahimahullah, Rabbiin rahmata haa godhuu, fi hiikaa jecha yoo karaa wal qunnamtii saalaatiin tuyxe jiru fudhachuudhaani dhiqachuun dirqama taha jee. Masaayaan bakka tana jiru wal qunnamtii saalaa itti fadhe. Tanaafuu qaama dubartii harkaan tuquun wudu'a hin cabsitu jee. Imaamu Shaaficiin rahimahullah, Rabbiin rahmata haa godhuu, fi inni hiikaa qaamni wal tuquu jiru fudhate. Masaayaan hiikaa lama qaba waan jennee jirruuf isaan lachuu sirrii ta'uu danda'an jechuu. Inninis tanaaf hiikaa qaamaa wal tuquu jiru fudhate. Tanaafuu akka mazhaba Hanafiititti wal qunnamtii saalaa raawwachuu wudu'a ni cabsa. Harkaan wal tuquun ammoo wudu'a hin cabsu. Akka mazhaba Shaafi'iitti ammoo harkaan wal tuquun illee wudu'a ni cabsa. Wudu'a kee ni cabsa jechuudha. Wuduuni kee cabee jira. Amma gaa masaayaan hiikaa lama waan qabuuf ulamaa'ileen lachuutu hiikaa takka takka irraa fudhatan. Haa ta'u malee hiikaa Quraanaa kan dhugaa kakannuu danda'u Quraanuma mataasaati. Yoo Quraana keessaan harkatin gara madda lammaffaa deemuudha. Maddi lammaffaa hadiisa jechuudha. Garuu ayatoota Quraanaa kabiraa yoo laalle, fakkeenyaaf suuraa Aala Imraan ayata 47 irratti jechi masaaya ji'o kun dubbatamee jira. Waa'ee seenaa Maryam alayha salaamii haasawa. Yeroo malaayikichi Jibriil alayhi salaami isitti dhufee ilma harkachuuf deemta wayita je'uun, deebisaan Maryam alayha salaamii deebisteef suuraa Aala Imraan ayata 47 irratti akkana jette: "Osoo dhiirti takka illee nan tuqin akkamittiin ilma harkadha?" jette. Hundeen jechaa kan masaa ji'o san bakka tana ni jira. Amma nu hundaafuu galuu ni danda'a. Hogguu Maryam alayha salaami wayitee isiin akkamittiin ilma harkadha osoo dhiirti tokkollee na hin tuqin jettu kana, tuqiinsa wal qunnamtii saalaa baanti malee tuqiinsa qaamaan wal tuqan kanaa miti. Sababni isaa namni tokko dubartii harkaan tuquuf jecha daa'ima harkachuu hin dandeessu. Garuu wal qunnamtii saalaa yoo taate carraan ilma harkachuu ni jira. Tanaafi osoo dhiirri tokkollee nan tuqin akkamitti ilma harkachuun naaf taati jette. Deebisaan itti aanee isiif dhufees, Allahaa yoo waan takka murteesse kun numa ja'ani fayakun, wanti sanis numa taati. Hiikaan guutuun kana fakkaata. Garuu jechi masaayaa ji'u kun wal qunnamtii saalaa jechuudha. Gama biraatiin wayita hadiisa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbisnu Yoo hiikkaan isaa isin shakkisiise, takkaahuu yoo hiikkaan aayata Quraanaa takka takka isiniif galuu dide, gara ragaa yookiin madda lamadaa gara hadiisaa deemuu qabdan. Hadiisni san hadiisa sahiha ta'uu qaba. Hadiisa sahiha kan Abuu Daawud mujallada 1ffaa kitaaba salaataa boqonnaa 70 keessatti hadiisa lakkoofsa 179 irratti Aayishaan radiyallahu anhaa akkana jette. Gaaf tokko Rasuulli sallallahu alaihi wasallam haadha warra isaanii keessaa takka dhungatanii osoo hin wadda'atin gara salaataa deeman jette. Kana booda Urwaan radiyallahu anhaa Aayishaadhaan radiyallahu anhaa si malee namni biroo eenyutu jira jettee gaafannaan Aayishaan radiyallahu anhaa ni kofalte. Jechuun hadiisni ta dhungatamte Aayishuma mataa isii ta'uu nu garsiisa jechuudha. Kanaafuu hadiisni kun sahiha. Abuu Daawud mujallada 1ffaa kitaaba salaataa boqonnaa 70ffaa ka lakkoofsa hadiisaa 179 irra jiru kun muhaddisoota hedduudhaani sahiha ja'amee jira. Sheekh Naasiruddin Albaanii dabalatee jechuudha. Akka hadiisa kanaatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo wudu'a qabanii jaartii isaanii Aayishaa dhungatanii osoo irra deebi'anii hin wadda'atin salaataaf deemanii jiran. Haalli kun qaamaan wal tuquun akka wudu'a hin cabsine akeeka. Hadiisota sahiha akkanaa hedduutu jira. Hadiisa Bukaarii yoo dubbistanis mujallada 1ffaa keessatti Aayishaa radiyallahu anhaa akka gabaastetti, ani ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallamii fi qiblaa jidduun ciisu jira. Ergamaan Rabbiitis sallallahu alaihi wasallami osoo salaataa jiranii hogguu sujuuduuf deeman miila kiyya akkaan duraa siisuuf jecha if duraa dhiiban. Akkasittiin anis miila kiyya moggaa takkatti siifadhee jette Aayishaa radiyallahu anhaa. Kunis ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam salaata keessatti Aayishaa radiyallahu anhaa tuquu isaanii nu garsiisa. Haaluma saniin salaata isaaniitis itti fufuu nu garsiisa jechuudha. Kunis qaamaan wal tuquun akka wudu'a hin cabsine mul'isa. Hadiisonni sahihaa ka biraa hedduun ka qaamaan wal tuquu wudu'a akka hin cabsine mirkaneessu hedduutu jira. Hadiisni kun Sahiha Bukhaarii mujallada 1ffaa hadiisa lakkoofsa 519 irratti argama. Lakkoofsa 519 irratti. Amma gaafiin ani isin gaafadhu eenyutu sirriidha kan jiru ta'a. Yaada Imaamu Abu Haniifaati moo yaada Imaamu Shaafi'iitu sirriidha? Imaamu Abu Haniifaadha. Sababni isaa yaadni isaa Quraanaa fi hadiisota sahihaa wajjin waan wal simuuf jecha. Kana booda namni tokko lafaa utaalee, kana jechuun Imaamu Shaafi'iin dogoggoree jira jechuu keetii? Jee na gaafata. Laal, nuti Imaamu Shaafi'ii ni kabajna. Rabbiin rahmata haa godhuufi, rahimahullah. Nuti Imaamu Shaafi'ii ni kabajna, ni hordofna, ni jaalannaas. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akki ja'an, namni tokko eega qorannoo wahii gaggeessee booda yoo yaada irratti kannatee yaadni isaa san yaada sirrii tahe sawaaba lama arkata yookiin badhaasa lama arkata. Yoo yaadni isaa san dogongora ta'e ammoo badhaasa takka arkata ja'an. Ulamaa'iin tokko wayita fatwaa godhu yoo waan sirrii qunname badhaasa lama arkata, yoo dogongore ammoo badhaasa takka arkata. Ani Imaamu Shaafi'iin qaroo miti yookiin beekumsa hin qabu jechaan jiruu beekaa. Inni sirritti waa beeka, qaroo namaati. Beekumsaas guddaa qaba. Garuu waan takka hubachuu qabna. Yeroo Imaamu Abu Haniifaa fi Imaamu Shaafi'i sanitti isaan lameeniifuu Rabbiin rahmata haa godhuufi akka ammaa kanatti hadiisonni hundi bakka takkatti walitti hin qabamne ta'a. Hadiisa walitti qabuun isaan dura jalqabame, garuu eegee isaan dabran booda xumurame. Tarii hadiisni Abuu Daawud kun ka mujallada 1ffaa kitaaba salaataa boqonnaa 70ffaa ka lakkoofsa hadiisaa 179ffaa irra jiru kun, akkasumas hadiisni Sahih Bukhaarii ka mujallada 1ffaa lakkoofsa 519 irra jiru kun Imaamu Shaafi'ii hin dhaqqabne ta'a. Waan hadiisni kun isan dhaqqabiniif jecha filmaata jiran lameen keessaa tokko fayyadame. Harkaan wal tuquu yookiin ammoo wal qunnamtii saalaatiin wal tuquu kajoo. Inninis harkaan wal tuquu kajuu fudhate. Waan inni qaroon tahiniif yookaan beekumsa hin qabneef osoo hin tahin, tarii hadiisni kun isan dhaqqabne ta'a. Kanaaf beekumsa isaa irratti hundaa'ee hiikaa Quraanaa lamaan keessaa tokko fudhate. Nuti beekumsaan malee inni osoo beekuu akkas godhe jechuu osoo hin taane, tarii hadiisa kanaatu isan dhaqqabin taha jennee fudhanna jechuudha. So based on his knowledge of the Quran, which can have one of the two meaning, he took one meaning. Not that he made a mistake purposefully. What we say, maybe this hadith didn't reach him. Let me give you another example. I asked the question that in the salah, Mee fakkeenya biraa isiniif haa kennu ammaas. Gaafii tanaan isin gaafadha. Salaata keessatti, salaata sagaleen ol fuudhamtee salaatamu keessatti, salaata fajrii, maghribaa fi ishaa'ii keessatti eegee imaamni suuraa Faatihaa qara'ee fixe booda jama'aan isa boodaan jirtu akka mazhaba Hanafiititti sagalee ol kaasanii amiin jechuu qaban moo hin qaban? Akka Imaamu Abu Haniifaatti, Rabbiin rahmata haa godhuufi. Akka maslaqa Hanafiitti, eegee imaamni Faatihaa qaree fixe booda salaata sagaleen ol fuudhamtee salaatamu keessatti lallabdanii aamiin jechuun isinirra hin jiru. Garuu akka Imaamu Shaafi'iitti hoo, Rabbiin rahmata haa godhuufi, eegee imaamni Faatihaa qaree fixe booda jama'aan isa duubaan jirtu lallabanii aamiin jechuu qaban moo hin qaban? Deebiin ee jechuu qaban kajuu ta'a. Gaafii salphoodha. Namni hundinuu tana sirri beeka. Akka mazhaba Hanafiitti sagalee ol kaasnee aamiin jechuu hin qabnu, garuu akka mazhaba Shaafi'iitti sagalee ol kaasnee aamiin jechuu qabna. Salaata fajrii, maghribaa fi ishaayii keessatti jechuudha. Eenyutu sirriidha? Isaan lameen irraa nama sirrii ta'e yoo hin beekne, gara Quraanaa fi hadiisaa deemuu qabdan. Quraana keessaa ragaa lallabdanii yookiin suutatti aamiin jechuu qabdan jiru arkachuu hin dandeenyu. Tanaafuu gara madda lammaffaa, gara hadiisaa deemna. Hadiisa sahihaa yoo dubbisne, Sahihu Bukaarii mujallada 1ffaa kitaaba azaanaa boqonnaa 111 hadiisa 780 irratti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Wayita imaamni Faatihaa fixee aamiin je'e, isinis sagalee teessan ol fuudhaatii aamiin ja'a. Yoo aaminiin teessan aaminii malaayikaatii wajjin walit galte, diliin teessan taamma duraa isiniif dhiifamti," ja'an. Hadiisa itti aanu keessattis, Sahihu Bukaarii mujallada 1ffaa kitaaba azaanaa boqonnaa 112 hadiisa 781 irrattis, "Namni tokko isin keessaa yoo aamiin je'e, aaminiin isaa yoo aaminii malaayikaatiin wal galte, badiin asiin duraa hundi isaaf dhiifamti," ja'an. Ammaas hadiisa Bukaarii mujallada 1ffaa kitaaba azaanaa boqonnaa 113 hadiisa 782 irrattis, "Wayita imaamni غير المغضوب عليهم ولا الضالين je'e, isinis sagalee ol fudhadha aamiin ja'a. Nama aaminiin isaatii fi ta malaayikotaa wal galte, Rabbiin dilii isaati xiqqoo taamma duraa ni araaramaaf," ja'an. Amma yoo akkam xiqqaate hadiisota sadii kan eega suuraan Faatihaa xumuramte booda sagalee ol fuutanii aamiin jechuu qabdan jedhu Sahihi Bukaarii keessaa isiniif tuqeetiin jira. Haaluma wal fakkaatu, yoo akkam xiqqaate hadiisa jahaa oltu Sahihi Muslim keessaas jira. Sahihi Muslim yoo dubbistan, mujallada 1ffaa kitaaba salaataa boqonnaa 116 hadiisa 811 hanga 816tti hadiisota hanga jahaa gahaniitiitu Sahihi Muslim keessatti sagalee ol kaastanii aamiin jechuu qabdan ja'a. Amma waliigalatti hadiisota sahihaa sagal kan sagalee teessan ol kaastanii aamiin jechuu qabdan jedhu isiniif himeetiin jira. Kanaafuu amma gaafiin tiyya, eenyutu sirriirra jira? Maslaqa Hanafiiti moo maslaqa Shaafi'iiti? Maslaqa Shaafi'iiti. Salphaadha. Waanuma Quraanaa fi hadiisaan wal sime hordofuu qabdan. Tullaaftuudha. Amma gara gaafiitti haa deebinu. Gaafiin duraa, akka tasaatti yoo dhiirti dubartii harkaan xuyxe yookiin dubartiin dhiira harkaan xuyxe, uduuni ni cabamoo hin cabu ta jettu hogguu taatu, mee fakkeenyaaf namni duraan Musliman tahin tokko eega islaamee booda, "Obboleessoo Zaakir, osoo nu du'a qabuutiin akka tasaatti dubartii tuqe yookiin ammoo dubartiin na xuyxe, tanaafuu uduuni kiyya kun cabe moo hin cabne?" jee yoo na gaafate, ani hoo "Abbaan kee Hanafiidha moo Shaaficiidha?" jee gaafachuun qaba? Abbaan isaa Muslimaa miti. Quraanaa fi hadiisa sahihaa irratti hundaa'ee deebisaa kennuuf hin qaba. Wayita Quraanaa fi hadiisa qorannee ilaalle ammoo uduuni akka hin cabne beekuu dandeenyee jirra. Osoo inni maatii fedhe keessaa illee dhufe, deebisaan kenninuuf tanuma taati. Yoo akka tasaatti namni wahii, "Obboleessoo Zaakir, beeytaa, harki warra Hanafii zayita waan qabuu fi harki warra Shaafii ammoo zayita waan hin qabneef jecha, haala kanaan wuduunii warra Hanafii akka hin cabnee fi ka warra Shaafii akka cabu addaan beekuu dandeenya," je'ee ragaa saayinsaawaa yoo naa dhiyeesse, tarii hogguus itti yaadee ee ta'uu danda'a jechuun ni mala. Garuu wanti akkas jaamu hin jiru. Jechuun gogaa warra Hanafii ka addaati, gogaa warra Shaafiiciitiis ka addaati wanti jaamu hin jiru. Gara Allahaatii fi ergamaa isaa deebi'uu qabdan. Yoo Quraanaa fi hadiisa irratti qorannoo gaggeessine deebisaa arkanna jechuudha. Ammaas yoo namni biraa gaafii lammaffaa irratti gaafii na gaafate, waa'ee sagalee ol fuudhanii amiin jechuu kanarratti, akka mazahaba Shaafi'iitti sagaleetti ol kaastee amiin jechuu qabda. Shaafi'iitu sirrii dubbate jechuu. Akka mazahaba Hanafiitti ammoo sagalee ol kaastee amiin jechuu hin qabdu. "Kana jechuun kee Abu Haniifaan sirrii miti jechuu keeti? Maali, inni beekumsa hin qabu jechuu keetii?" jee osoo na gaafate hoo? Nacuuzu billaah. Gaafii akkanaa Rabbitti irraa maganfanna. Nacuuzu billaah. Imaam Abu Haniifaan rahimahullah caalima guddaadha. Nuti isa ni jaalanna, ni kabajnaas. Garuu osoo beekuu hin dogongorre. Tarii hadiisonni ni nama dubbadde kan Sahiha Bukaarii mujallada 1ffaa hadiisa lakkoofsa 780 hanga 782 jiruu fi kan Sahiha Muslim mujallada 1ffaa hadiisa lakkoofsa 811 hanga 816 jiran kun isan dhaqqabne ta'a. Akkumaan tana dura isinitti hime, yeroo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam lubbuun jiranitti Quraanni deeggarsa isaaniitiin bakka takka wali qabamee jira. Isaanumaatu hordofee akka wali qabamu taasise. Alhamdulillah, Quraanni kun guutamee jira. Quraana laalchisee yaadni waliif faallaa ta'e hin jiru. Garuu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisota barreessuu irratti yookiin akka barreessaniif namoota hin ajajne. Kunis barreeffamni Quraanaatii fi hadiisa akka walitti hin makamneef. Eega ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam aakhiraman booda tura keessa namoonni adda addaa waan ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hin je'in isaanii je'e je'anii eega odeessuu eegalan booda, mee waan kana isaan je'uu fi jechuu dhabuu isaanii adda haa baafannuu ja'anii namoonni muraasni sochii eegalan. Kanaaf hadiisa walitti qabuun eegee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akhiraman booda ta'e. Yeroo ulamaa'ileen gurguddoon kanneen jiranitti, jechuunis Imaam Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi'i fi Imaam Ahmad ibnu Hanbal, isaan hundaafuu Rabbiin rahmata haa godhuu fi yeroo isaanii kanatti walitti qabamu jira malee hin xumuramne. Boodarratti ulamaa'ileen jajjabaan akka Imaam Bukaarii, Imaamu Muslim, Abu Daawudii fi Tirmiziin faan dhufanii wal duraa duubaan dalagaa tanaaf boca gaarii kannan. Kunis tura keessa eegee imaamonni gurguddoon afran dabran booda. Waan kana ta'eef isaan beekumsa ifii qaban irratti hundaa'aniiti yaada isaanii kannatan. Namni tokko, "Obboleessoo Zaakir, ati beekumsaan Imaamu Abu Haniifaan hin caale jettee yaaddaa? Obboleessoo Zaakir, ati beekumsaan Imaamu Shaafi'iin hin caale jettee yaaddaa?" jee na gaafate. Isaan lameeniifuu Rabbiin rahmata haa godhuufi. Anis lakkii, beekumsan qabu jeetiin deebiseef. Yoo isaanii wajji wal bira qabamne nuti duwwaadha. Isaan ergamaa Rabbiitti sallallahu alaihi wasallam akkaan dhihoodha. Beekumsa isaaniitis, maasha Allah, imaana isaaniitii wajjin walumaa'uu hin madaallu. Nuti namoota ammaan tana jiran isaan wajji wal dorgomsiisuun numaa'uu hin ta'u. Garuu wanti beekuu qabnu, akkumaan dubbadhee turetti, gaafa isaan lubbuun jiran sanitti yeroo san hadiisni walitti qabamaa jiraachuu isaa beekuu qabna. Akkuma imaamonni afran ja'anitti, namni Muslimaa hundinuu hadiisa sahihaa jiran cufaa hin beeka jechuu hin danda'u. Yeroon ammaa yeroo saayinsiitii fi teknooloojiiti. Yeroo imaamonni jiran san hadiisota walii qabachuudhaaf lafa keessa deemuu qabda. Deemsa kiiloomeetira dhibbaan lakkaa'amu, kiiloomeetira kumaatamaan lakkaa'amu deemuu qabdan. Hadiisota harkatte sanis waraqaa irra barreessuu qabda. Yeroo sanitti Xerox machine yookiin maashinni waraqaan baay'isan hin jiru. Arra garuu Xerox maashinni waraqaan baay'isan ni jira, faaksii jira, imeelii jira. Asuma teessee Ameerikatti faaksii godhuu dandeessa, imeelaan erguu dandeessa, sakandii keessatti achi gaha. Yeroo sanitti saayinsii fi teeknooloojiin hangana hin guddanne. Arraan tana hadiisota sahihaa hunda yoo barbaaddan diskii takka irratti argachuu dandeessan. Bukaarii guutuu diskii irratti argachuu dandeessa. Bukaarii, Muslimii fi kan kana fakkaatan IRF keessa hadiisota miliyoonaan lakkaa'amutu diskii takka irra jira. Gosa gosaan jechuu, sahiha, daciifaa fi mawduu'atti adda qoqqoodamee. Tanaafuu har'aan tana sababaa saayinsii fi teeknooloojiin akkana guddattee jirtuuf, carraan nuti hadiisota argachuudhaaf qabnu carraa ulamaa'ileen gurguddoon san qabanii yoo wal bira qabne, carraa nuti qabnuutu irra bareedaadha. Nuutu irra carraa gaarii qaba. Fakkeenyaaf, har'aan tana barataan tokko BSc dhaan yookiin Bachelor of Science in qabxii gaarii fidee yoo eebbifame, gama beekumsa saayinsaawaatiin Isaac Newton caalaa beekumsa qabaachuu mala. Isaac Newton saayinsistii cimaa addunyaa tanaa jaamee beekama. Gama saayinsiitiin Isaac Newton tokkoffaadha. Michael H. Hart wayita kitaaba isaa "The 100 Most Influential Men in History" jedhu barreessu, yookiin namoota ciccimoo 100 ilma namaati irratti dhiibbaa guddoo uuman kitaaba jedhu wayita barreessu, ergamaa keenya jaalatamaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakkoofsa tokkoffaarra kaa'e. Lakkoofsa lammaffaarra ammoo Isaac Newton kaa'e. Yoo namni tokko na dhufee waa na gaafate, mee yaadumaan ilmi kee tokko qorumsa dabree yoo BSc dhaan eebbifame, takkaa'u isinummaan BSc dhaan eebbifamtanii, namni tokko yoo, "Aboo, ati Isaac Newton irra beekumsa qabdaa yookiin isa caaltaa?" jee isin gaafate, maal jettaniin? Laalammaan tana ati waan Isaac Newton hin beekne hedduu beekuu dandeessa. Garuu roga saayinsii fi teeknooloojiitiin yoo laalle, Isaac Newton sammuu akkam qaba ture? Inumaa namni saayinsiidhaan Nobel Prize yookiin badhaasa Noobeelii badhaafamee sammuu hangasaa takka hin qabu. Isaac Newton sammuu qaroo ajaa'ibaa qaba. Qabeenya murtaawaa xiqqaa qabutti fayyadamee qaroominni inni gama saayinsiitiin argate waan yaadatamaa ajaa'ibaati. Tanaaf jecha Isaac Newton saayinsistii baheessa jaamee yaamame. Haa ta'u garuu, namni har'aan tana gama saayinsiitiin BSc qabu takkaa irraa ol qabu beekumsa Isaac Newton qabu caalaa beekumsa dabalataa qaba. Seera Newton hundaa'uu ni beeka, dogongora Newton illee sirreessee jira. Innilleen sirreessu baatu, saayinsistoonni Newton booda dhufan dogongora Newton sirreessanii jiran. Waan Newton dogongorees ka sirreeffame sammuu keessaa qaba. Kanaaf namni BSc dabre yookiin barumsa hundaan dabre Isaac Newton daran yookiin isa caalaa beekumsa saayinsaawaa qabaachuu danda'a. Garuu isarra beekumsa qabaachuun kun Isaac Newton irra saayinsistii guddaa cimaa isan gootu. Haaluma wal fakkaatuun nuti namoonni har'a jirru kunis sababa ulamaa'ota gurguddaa akka Imaam Bukaarii, Imaamu Muslimii fi ulamaa'ilee hanga ammaa jiraniif jecha hadiisota kanneen salphatti xiinxaluu dandeenya. Ammaas hadiisa daciifaa fi sahiha ta'uu isaatis laaftutti akka adda baafannu nu gargaaranii jiran. Akkasumas haalli yeroo ammaa ka saayinsiitii fi teknooloojiitiis akka daran nuuf laaffatuuf nu gargaaree jira. Kana jechuun nuti imaamotii tanneen ni caalla yookaan isaan caala beekumsa qabna jechuu miti. Kun gonkumaa'uu hin ta'u. Anis tanan jedhu. Nam tokkolleenis waan akkanaa tana jechuu hin danda'u. Waan isaan caalaa qaroo taaneef takkaahuu waan beekumsa qabnuuf osoo hin taane, arraan tana yeroo saayinsii fi teeknooloojii tana keessatti barumsa argachuun haalaan nuuf salphatee jira jechuudha. Kanaafuu mee waan hin jechuu fedhe ifaan ifatti isin haa himu. Waan kana ta'eef jechaan reefu mata dureen kun nama duchisiisuu yookiin dallansiisuu danda'a jee. Imaamota afreen kanneen hundaa'u nuti ni kabajna. Isaan ulamaa'ii gurguddoodha. Tokkummaa ummata Muslimaa fiduuf yookiin tokkummaan ummata Muslimaa aayataan hogguun dura mata duree kana jalqabu eegaleen keessatti argamti. Aayanni kunis Rabbiin suuraa Aala Imraan aayata 103 irratti akkana ja'a: Wactasimuu bihablillaahi jamiican walaa tafarraquu. Hundi keessanuu haada yookiin diin Rabbii jabeessaa qabadhaa, adda addaan hin bahinaa. Haanni Rabbii san maali? Haanni Rabbii Quraana kabajamaa kana. Rabbiin keenya haada Rabbii jabeessaa qabadhaa, addaan hin qoqqoodaminaa nuun ja'a. Wactasimuu bihablillaahi jamiican walaa tafarraquu. Funyoo Rabbii tokkummaan jabeessaa qabadhaa, ni isin qoqqoodaminaa nuun ja'a. Tokko tahaa, hin qoqqoodaminaa. Yaada cimaa lama kanne jechuudha. Quraanni bakka heddutti axiicu Allaaha wa axiicu rasuula, Rabbiif ajajamaa, ergamaa isaatiifis ajajamaa jee muslimootaaf ajaja dabarse. Bakka heddutti ayaalee Quraanaa 20 ol keessatti Rabbiin Quraana keessatti axiicu Allaaha wa axiicu In rasuula Surah jee Al ajaje. Imran, chapter number 3, verse number 32. In Surah Al Imran, chapter number 3, verse number 132. In Surah Nisa, chapter number 4, verse number 13. In Surah Nisa, chapter number 4, verse number 59. In Surah Nisa, chapter number 4, verse number 69. In Surah Nisa, chapter number 4, verse number 80. In Surah Maida, chapter number 5, verse number 92. In Surah Anfal, chapter number 8, verse number 1. In Surah Anfal, chapter number 8, verse number 20. In Surah Anfal, chapter number 8, verse number 46. In Surah Tawbah, chapter number 9, verse number 71. In Surah Nur, chapter number 24, verse number 47. In Surah Nur, chapter number 24, verse number 52. In Surah Nur, chapter number 24, verse number 54. In Surah Ahzab, chapter number 30. Suuratu Aala Imraan ayata 32ffaa fi 132ffaa irratti, Suuratu Nisaa ayata 13ffaa, ayata 59ffaa, ayata 69ffaatii fi ayata 80ffaa irratti, Suuratul Maayidaa ayata 92ffaa irratti, Suuratul Anfaal ayata 1ffaa, ayata 20ffaatii fi ayata 46ffaa irratti, Suuratu Tawbaa ayata 71ffaa irratti, Suuratu Nuur ayata 47ffaa, ayata 52ffaatii fi ayata 54ffaa irratti, Suuratul Ahzaab ayata 33ffaa irratti, Suuratu Muhammad ayata 33ffaa irratti, Suuratul Fath ayata 17ffaa irratti, Suuratul Hujuraat ayata 14ffaa irratti, Suuratul Mujaadalaa ayata 13ffaa irratti, Suuratul Taghaabun ayata 12ffaa irratti. Walumaa galatti aayalee Quraanaa 20 ol keessatti Rabbiin axiicu Allaaha wa axiicu rasuula jee. Rabbiif ajajamaa, akkasumatti illee ergamaa isaatiifis ajajamaa jechuu. Haadni yookiin funyoon Rabbii Quraana kabajamaa kanaa fi hadiisota sahiha ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin ifatti nuuf hime jechuudha. Funyoo Rabbii jabeessaa qabadhaa, addaanis hin qoqqoodaminaa, Quraanaa fi hadiisota sahihaa qabadhaa jee. Rabbiin Quraana keessatti Suuratul An'aam ayata 159ffaa irratti akkana jee: Warra amantii isaanii adda qoqqoodanii fi garee garee uuman, ati amrii isaanii harkaan qabdu, ati waan takka keessatti illee isaanirraa himiti jeen Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Dhimma isaanii Rabbiitu laala, eegasi Rabbiin waan isaan dalagaa turan hunda isaanitti hima. Rabbiin ergamaa isaatiin namoota amantii qoqqoodanii firqaa uumanii wajjiin ati humaa walitti hin qabduun, dhimmi isaanii hundi Rabbi bira jira, Rabbiilleen dhugaan maal akka ta'e itti hima. Kana jechuun Islaamummaa keessatti firqaa uumuun haraam callaadha, dhoorkaadha. Kunis Quraana keessatti bakka hedduutti dubbatamee jira. Rabbiin dhaamsuma kana Suuratul Ruum ayata 31ffaa fi 32ffaa irratti akkana jedhe: Gara isaatti deebi'oo haala taataniin isa sodaadhaa, salaataa salaataa, warra mushrikootaa irraa hin tahinaa, isaanoowwan amantii isaanii gargar qoqqoodanii fi gare garee tahanirraayis hin tahinaa. Gareen hundinuu waan isaan bira jirutti gammadan. Kullu hizbin bimaa ladeehim farihun. Gareen hundinuu waan isaan bira jirutti gammadan. Rabbiin Quraana keessatti Suuratul Ruum tana keessatti warra Rabbitti waa qindeessu wajjin hin taa'inaa, akkasumas warra amantii qoqqooduun cifra cifraa uuman wajjin hin taa'inaa, hundi isaaniitu waan karaa sirriirra jiraniif sehan, sanittis ni gammadan nuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin dhaamsuma kana Suuratul Muuminuun keessatti ayata 53 54 irratti irra deebi'ee akkana jee jira: Amantii isaanii jidduu isaaniititti murna murnatti addaan cicciratan. Gareen hundinuu waan isaan bira jirutti gammadan. Itti dhiisi, hanga yeroo murtaawetti jallinuma isaanii keessatti isaan dhiisi. Ammaas Rabbiin dhaamsa kana suuraa Ashuuraa ayata 13ffaa irratti dubbatee jira. Amantii irratti sabadhaa, irra turaa, isii keessatti addaan hin babahinaa jee. Aayaalee hedduutu Quraana keessa jira kan firqaa hin uuminaa jedhu. Tanaafuu amantii Islaamaa keessatti firqaa uumuun haraami, dhoorkaadha. Amma ragaa afuriin isinii dhiyeesse, ka biraatis hedduutu jira. Garuu yeroo Muslima tokko maal akka ta'e yookiin eenyu akka ta'e gaafannu, gariin ani Hanafiidha, gariin an Shaafi'iidha, gariin an Hanbaliidha, gariin an Maalikiidha, gariin an Salafiidha, gariin an Ahlul Hadiisi ja'a. Garuu ergamaan keenya kabajamaan sallallahu alaihi wasallam maal turan? Isaan Hanafiidha? Isaan Maalikiidha? Isaan Shaafi'iidha? Isaan Hanbaliidha? Isaan Ahlul Hadiisi? Isaan Salafiidha? Isaan maal turarree? Isaan maal turan? Who is he? Some say I'm a Hanafi, some say I'm a Shafi, some say I'm a Hanbali, some say I'm a Maliki, some say I'm a Salafi, some say I'm a Ahle Hadith. Who was our beloved Prophet? Was he a Hanafi? Was he a Maliki? Was he a Shafi? Was he a Hanbali? Was he a Ahle Hadith? Was he a Salafi? What was he? Garuu yeroo Muslima tokko tokko maal akka tahe yookiin eenyu akka tahe gaafannu, tokko tokko ani Hanafiidha ja'a. Cinaanis an Shaaficiidha ja'a. Kabiraatis an Hambaliidha ja'a. Kaanis an Maalikiidha ja'a. Gariin an Salafiidha ja'a. Gariinis an Ahlul Hadiisi ja'a. Garuu ergamaan keenya kabajamaan sallallahu alaihi wasallam maal turan? Isaan Hanafiidha? Isaan Maalikiidha? Isaan Shaaficiidha? Isaan Hambaliidha? Isaan Ahlul Hadiisi? Isaan Salafiidha? Isaan maal turanoo? Isaan maal turarree? Rabbiin Quraana keessatti suuraa Ala Imraan ayata 67ffaa irratti, Ibraahim alayhi salaami Yahudaallee miti, Kiristaanallee miti. Garuu inni Muslima qaceelaa ture. Inni warra mushrikootaatirraayis hin taane ja'a. Ammaas Rabbiin suuraa Ala Imraan ayata 52ffaa irratti hordoftoonni Ciisaa alayhi salaami Muslima akka tahan dubbata. Rabbiin ammaas suuraa Al-Hajj ayata 78ffaa irratti akkana ja'a. Karaa Rabbii keessatti jihaada godhaa. Inni isin filatee jira Muslima isin godhuudhaan. Amantii keessattis Rabbiin isinitti hin rakkisne. Jechuun shari'aa isinitti hin jajjabeessine. Diin laafaan kun karaa abbaa keessanii, karaa Ibraahimi. Rabbiin kana durallee Muslima isiniin jee, ammaas Quraana kana keessatti illee Muslima isiniin jee. Akka Rasuulli ragaa isinirra bahuu fi isinis namoota isin duraa irratti akka ragaa baataniif. Tanaafuu salaata salaataa, zakaa baafadhaa, karaa Rabbiitis qabadhaa. Amrii teessan isumaatu harkaa qaba. Rabbiin amrii teessan ka harkaa qabu ta'uu fi ka isiniif tumsu ta'uu waa gaariidha. Tanaafuu Rabbiin kitaaba kanaa fi ka kana duraa keessattis Muslima jee isin moggaasee jira. Rabbiitu maqaa Muslima je'u kana nuuf kanne jechuudha. Quraana keessaa bakka hedduutti bakka Rabbiin Muslima je'ee nu yaame harkachuu ni dandeessan. Rabbiin suuraa Fussilat ayata 33ffaa irratti, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Namni dubbii gaarii dubbate hin jiru nama karaa Rabbiitti nama yaamerra, ammaas kan ifiifis hojii gaggaarii dalagee an Muslima jee nama dammeessarra namni gaarii dubbate ni jira. Kana jechuun nama fedhii tiyya hunda Rabbiifin kanne jeerra namni gaarii dubbate hin jiru jechuudha. Rabbiin keenya an Hanafiidha yookiin an Hambaliidha yookiin Maalikiidha yookiin Shaaficiidha yookiin Salafiidha yookiin Ahlul Hadiisi ja'an jenne. وقال إنني من المسلمين. Rabbiin an Muslima ja'aan hun jee. Rabbiin dhaamsuma kana irra deebi'ee suuraa Az-Zumar ayata 12ffaa irratti, dura nama ummata kiyyarraa Islaama yoo tahuttiin ajajame je'i je'ee dubbate. Nama fedhii isaa hunda Rabbiif kanne tahuttiin ajajame je'i jeen ergamaa isaatiin sallallahu alaihi wasallam. Ammaas Rabbiin ani duree warra Muslimtootaatirraa je'i je'een ergamaa isaatiin sallallahu alaihi wasallam. Haasoo kiyyooguun eegalu furtuu daawaa hundaa oliitiin eegale. Eegalli irratti osoo hin tahin, akkumaan haasoo kiyya jalqabeen jidduma tanatti jechuudha. Dubbiin akkaan barbaachistuu yookiin furtuun da'awaaf barbaachistu tunis suuraa Ala Imraan ayata 64ffaa irratti argamti. قل يا أهل الكتاب, je'ii yaa Muhammad, yaa warra kitaabaa, تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم, gara jecha nuuf isin jidduutti illee walqixaatti koottaa. Ulaagaan duraa ألا نعبد إلا الله, Rabbii tokkicha malee akkan gabbar, ولا نشرك به شيئا, qawaan biraatis waan takka illee isatti hin qindeessine, ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله, gariin keenyaas garii keenya Rabbiin alatti gabbaramaa akkan godhan. فإن تولوا, yoo isaan didanii kanarraa garagalan, فقولوا اشهدوا, ragaa bahaa je'in, بأنا مسلمون, akka nuti Muslimoota taane ragaa bahaa je'in. Yoo warra Musliman tahii wajjiinuu mormii qabaanne yookiin rakkoon jiraatte, aboo akka nuti Muslima taane ragaa bahaa jechuu ni qabna. Nuti warra fadhinnaa teenya dhiisee ajaja Rabbii ol tahee jala deeme tahuu keenya ragaa bahaa jettaan. Rabbiin ifaan ifatti suuraa Alhajj ayata 78ffaa irratti maqaa Muslima jedhu kana akka nuuf kannee jiru dubbatee jira. Aayalee Quraanaa hanga torbaa gahan keessatti Muslima ja'aati if yaamaa jee jira. قل قل قل, an Muslima ifiin ja'a, an Muslima ifiin ja'a jee jira. Suuraa Fussilat ayata 33ffaa irratti, suuraa Az-Zumar ayata 12ffaa irratti, suuraa Aala Imraan ayata 64ffaa irratti, suuraa Al-Baqraa ayata 136ffaa irratti, suuraa Al-Anbiyaa ayata 108 irratti, suuraa Al-Qasas ayata 53ffaa irratti, suuraa Al-Ankabuut ayata 46ffaa irratti, bakka lakkoofsaan hanga torbaa geessu keessatti an Muslima ja'aati if yaamaa jee nu ajajee jira. Tanaafuu mee garaagarummaan yaadaa isa jira ree? Laal, imaamota gurguddaa afran kana cufaa'u, Imaam Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaaficii fi Imaamu Ahmad ibnu Hambal, nuti isaan hundaa'uu ni jaalan, hunda isaaniituu niin kabaja. Akkasuma ulamaa'ilee gurguddoo ciccimoo waan ta'aniifiin dinqisiifadhee isaan hordofa. Garuu yoo seenaa a'immaalee gurguddoo kanneenii dubbisne, waan isaan ja'an yookiin maal akka ja'an hubachuu dandeenya. Yoo seenaa Imaamu Shaaficii dubbisne, dhiifama, yoo seenaa Imaamu Abu Haniifaa dubbisne jechuu kiyya, inni waan isaan hunda dura tureef. Inni akka lakkoofsa miilaadiyyaatti bara 701 dhalatee bara 767tti aakhirame. Akka lakkoofsa hijriitti bara 150tti aakhirame jechuudha. Akka barataan isaa Abuu Yusuf je'utti Imaam Abuu Haniifaan akkana je'e. Yaa Yaaquub, way badii warra yaada kiyya na jalaa katabaa ooluu. Anarra waan takka je'eetiin boru yoon fadhe yaada san dhiisuu danda'a. Borus yaada biraa qabaadheetiin yoon fadhe iftaan yaada san dhiisuu danda'a. Imaam Abuu Haniifaatu akkana je'e. Tanaafuu Abuu Haniifaan rahimahullah Rabbiin rahmata haa godhuufi akka namoonni yaada isaan barreessine godhaa ture. Yoo namni hundinuu irra walii gale malee dubbii ulamaa'ileen cufti irra walii galanii fi barattoonni cufti irra walii galan yoo taate hayyama godhee jira. Kanaan ala ummanni akka yaada isaa barreessan hin barbaanne ture. Akkasuma ammaas barataan isaa kabiraa Khazufar jaamu akkana je'e. Nuti ilma namaa waan taaneef yaadota keenya irratti if eeggannaa godhuu qabdanii je'e. Akka barataan Imaamu Abu Haniifaa kan Zufar jaamu kun je'etti Abu Haniifaan osoo yaada kiyyan xiinxaliin sanii murtii godhuuf jecha osoo sirritti hin hubatin namni akka waliif daddabarsu hin barbaadu je'ee jira. Kana jechuun yoo ragaa kan beekne taate malee dubbii tiyya irratti hundooytanii yaada kiyya qofa dabarsuu hin qabdan jee jechuudha. Yaada inni kanne lafaa fuudhanii osoo ragaa qubsaan harkatin wanti kun akkanaa fi akkasi ja'anii akkan daddabarsine dhorkee jira jee barataan isaa kan Zufar jaamu kun himee jira. Dabalataanis Imaam Ibnu Abdulbar akkana jee barreesse. Inninis imaama ture, Imaamu Abu Haniifaan akkana jee. Hadiisni sahiihaa mazahaba kiyya. Yoo hadiisa sahiihaa ka harkattan taate san mazahaba kiyyaa beekaa. Hadiisa sahiihaa ka fedhe harkinaan san anaaf karaa jireenya kiyyaati santu mazahaba kiyya jee jechuudha. Akkasuma ammaas akka barataa isaa ka biraa kan Muhammad ja'amuutittis Imaam Abu Haniifaan akkana jee. Yoo fatwaan tiyya takkaa'uu yaanni nan kanne yaada Quraanaatii fi hadiisa Rasuulaatiin walitti bu'e yaada kiyya firraa dhiisuu qabdan jee jee gabaase. Kana jechuun yaadni Imaam Abu Haniifaa yoo faallaa kalaama Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaa ta'e yaada isaa guutumaa guututti dhiisuudha. Tanaafuu yoo namoonni akka tasaatti yoon dubartii harkaan tuqe yookiin na tuyxe wuduuni kiyya ni cabaa je'anii yoo na gaafatan takkaahuu eega suuraa Faatihaa qaraatee fixxee booda sagalee ol fuutee aamin jettamu akkami je'anii yoo na gaafatan anis ee eega Faatihaan dhumte booda lallabeetiin aamin ja'a jeetiin deebisaaf. Yoo imaamni salaata fajrii yookiin salaata maghribaa yookiin salaata ishaa'ii salaata sagaleen ol fuudhamtee salaatamu keessatti wayita Faatihaa qara'ee ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin je'e booda anis sagalee xiyya ol fuudheetiin aamiin ja'a. Wanti an kana godhuufis waaniin imaam Abu Haniifaa hordofuufi. Abu Haniifaan yoo dubbiin tiyya takkaahuu fatwaan tiyya kitaaba Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaatiin walit buute fatwaa tiyya firraa dhiisaa waan je'eef jecha anis yaada Abu Haniifaan lallabdanii aamin hin je'inaa je'u san firraa dhiiseetiin suuraa Faatihaa booda lallabee aamin ja'a jechuudha. Kunis waanin hordofaa Imaam Abu Haniifaa ta'eef. Waanin Hanafii dhugaa ta'eef. Hanafii jechuun nama waan Imaam Abu Haniifaan barsiise hordofu jechuu yoo taate an dhibbarraa dhibbatti Hanafiidha. Parsantii 100. Warri biraa kan Hanafiidha ifiin je'u harka dhibbarraa harka 60 yookiin harka 70 isa hordofan. Walumaa galatti mazhabni Abu Haniifaa hadiisota sahiha ture jechuudha. Akka Ibnu Wahab je'etti gaaf tokko ummanni tokko Imaamu Maalikitti dhufanii gaafii gaafatan. Wayita wudu'a godhannu jidduu qubbeen keenyaa rirriinee dhiquu qabnaa je'anii gaafatan. Imaamu Maalik ammoo ergamaan Rabbi waan akkas hin godhiniif godhuun dirqamaa miti je'ee deebiseef. Eega namuu deeman booda Ibnu Wahab Imaamu Maalikitti hime. Hadiisaas tarreesseefi odeesseef. Maqaa nama hadiisa kana gabaaseetis kanneef. Akka hadiisa kanaatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam qubbeen isaanii jidduu bakka banaa rirriganii dhiqanii akka jiran himeef. Kana booda Imaamu Maalikis ee dhugaadha kun hadiisa sirriiti, hadiisa sahiha jee fudhate. Guyyaa sanirraa eegalee dhimma kanarraa ummanni dhufanii qubbeen keenya jidduu rirriinee dhiquu qabnaa jaanii yoo isa gaafatan ee riguu qabnaa jee deebisuufi eegale. Yaada isaa ka duraanii jijjiire jechuu. Tanaafuu wanti hadiisota sahihaa keessa jiru cufti yaada isaatii fi hadiisa isaati jechuudha. Ammaas Imaamu Maalik Rabbiin rahmata haa godhuufi akkana jee. Ani ilma namaati dogongoruun dandaha akkasuma yeroo takka takkaas sirrii ta'uun dandaha jee. Garuu yoo yaadni kiyya tokko yaada kitaaba Rabbiitiif kan ergamaa Rabbiitiin walitti bu'e yaada kiyya firraa darbaa jee. Waanuma wal fakkaatu dubbatan isaan lachuu. Imaamu Maalik Rabbiin rahmata haa godhuufi yoo fatwaan tiyya takkaahuu dubbiin tiyya faallaa Qur'aanaa fi hadiisa Rasuulaa taate firraa dhiisaa darbaa jee. Fakkeenyaaf warri Maalikiyyaa yeroo salaatan harka isaanii gad dhiisanii dhaabbatan. Garuu hadiisa Abu Daawud yoo dubbisne mujallada tokkoffaa hadiisa lakkoofsa 755 fi 757 irratti hadiisninis harka keessan lamaan walirra kaayaati handhuraa gadi qabadhaa ja'a. Garuu hadiisa daciifa. Akka Abu Daawud je'etti hadiisonni lamaanuu daciifa. Ammaas kitaabuma kana mujallada tokkoffaa hadiisa lakkoofsa 756 irratti harka keessan lamaan walirra kaayuudhaan handhurarra kaayaa ja'a. Kun hadiisota lamaan wajjin yoo wal bira qabne irra wayyaadha. Hadiisni itti aanu ammaas mujallada tokkoffaa ka lakkoofsa 758 irra jiru salaata keessatti harka keessan walirra kaayaatii laphee teessan gubba qabadhaa ja'a. Kun ammoo hadiisa hundarra jabaati. Hadiisni kun hadiisa mursal tahullee, mursal jechuun jiddutti waan wal qabsiisu hacciteetu jira jechuudha. Garuu sharii irratti hadiisota kaan irra jabaadha jee. Yoo hadiisa Sahiih Ibnu Khuzeymaa dubbistanis ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam salaata keessatti harka isaanii laphee irratti qabatanii jiran ja'a. Hadiisni kunis hadiisa mursal tahullee Sheekh Naasiruddiin Albaaniin hadiisa lachuutu sahiha je'eenii jira. Tanaafuu hadiisota bikka harka keenya kaayuu qabnu ibsan keessaa hadiisni irra jabaan ka harka keessan laphee gubba qabachuu qabdan je'u kana. Waan kana ta'eef jecha an yeroon salaatu harka kiyya laphee gubbattiin qabadha. Tanaafin anis hordofaa Maalikiiti jee. Imaamu Maalikis yoo fatwaan tiyya kitaaba Rabbiitii fi hadiisa ergamaa Rabbiitiin wali buute firraa dhiisaa waan je'ee jiruuf jecha anis bakka tana firraa dhiise. Mee amma nama an hordofaa Maalikiitii fiin je'u tokkoon Imaamu Maalik harka keessan laphee teessan gubbaa kaayyadhaatii salaataa je'e yoo jenneen hoo? Akkaataan dubbiidhaa garaagarummaa qabaatus karaa biraatiin je'ee jira. Imaamu Maalik yaada hadiisa sahihaatiin wali galu yoo arkitan dubbii tiyya dhiisaatii ta hadiisa sahihaa fudhadhaa je'ee jira. Kana jechuun jecha biraatiin dubbii tiyya dhiistanii harka keessan laphee gubba qabachuu qabdan jechuusaati. Imaamu Maalik fatwaan tiyya yoo kitaaba Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaatiin wali buute dhiisaa waan je'ee jiruuf anis fatwaa isaa dhiiseetiin harka kiyya laphee tiyyarra kaayyadha. Tanaafuu anis dhibbarraa dhibbattiin hordofaa Imaamu Maalik. 100% khayruu takka hin qabne. Maalikiyyaan biraa harka dhibbarraa harka 60 yookiin 70 yoo keessa hordofan taate an garuu dhibbarraa dhibbattiin isa hordofa. Seenaa yoo dubbisnees gaafa seenaa khaliifootaa bara khaliifaa Abbaasiyyaa keessa seenaa Abuu Ja'farii fi Haaruun al-Rashiid yoo laaltan khaliifoonni kun lameenuu kitaaba fatwaa Imaamu Maalik kan Muwaxxa'a jedhamu maxxansuu fadhan ture. Kitaabni kun Muwaxxa'a Maalik jedhama. Hogguu isaan maxxansiisuu fadhan inninis hin ta'u je'ee dide. Sababni isaa sahaboonni Rasuulaa biyya adda addaa keessa faffaca'anii jiran. Murtii tiyya tanaas beekumsa xiqqaan qabu qofa irratti hundaa'eetiin barreesse. Sahaboonni ergamaa Rabbii biyya garagaraa keessa faffaca'anii waan jiraniif wanti inni nan je'e tun dhugaa yookiin soba ta'uusii amantii guutuu irraa hin qabu. Tanaaf akka khaliifoonni kanneen kitaaba isaa Muwaxxa'a kana akka seeraatti akka itti hin fayyadamne isaan dhoorke. Mazhaba isaa san seera biyya sanii godhuu hin barbaanne jechuudha. Mee xiinxali. Mee dubbii tana laali. Imaamu Maalik nama akkana yaadu kana ture. Rabbiin rahmata haa godhuufi. Itti aansuudhaan Imaamu Shaafi'iitu dhufe, Rabbiin rahmata haa godhuufi. Imaamu Shaafi'iin barataa Imaamu Maalik. Akkasumas Imaamu Shaafi'iin barataa barataa Imaam Abu Haniifaati. Imaamu Shaafi'iin akkana jee, ilma namaatiif hadiisa Rasuulaa tokkollee beekuu dhabuu waan dandahamuu miti jee. Yoo hadiisa tokkollee hin beekne fatwaan tee dogongora ta'uu dandeessi. Sababa kanaaf jecha Imaamu Shaafi'iin yaada Imaamu Maalik yookiin yaada kiyya yookiin yaada Al-Awzaarii yookiin ammoo yaada Al-Thawrii yoo arkitan dura yaada sana eessaa akka arkatan adda baafadhaa jee dubbate. Jechuun gara madda isaan irraa arkatanii deemaa jechuudha. Yaada kiyya akkanumatti ija guduunfattanii hin hordofinaa. If duuba deebi'aa maddaan ani irraa arkadhe adda baafadhaa jee dubbate. Akkasumas Imaamu Shaafi'ii rahimahullah yoo hadiisa sahiha arkitan santu mazahaba kiyya jee. Mazahabni Imaamu Shaafi'iidha hadiisa sahihaati. Ammaas hadiisa sahiha ka yaada kiyyaa wali bu'u yoo arkitan yaada kiyya firraa dhiisaa jee. Akkasuma ammaas fatwaan tiyya yoo fatwaa Rabbiitii fi ta Rasuulaatiin faallaa taate fatwaa tiyya firraa dhiisaa jee. Tanaafuu osoo wudu'a qabuu akka tasaatti yoon dubartii tuqe yookiin dubartiin na tuyxe wudu'ni kiyya ni cabaa jee yoo namni tokko na gaafate anis wudu'ni kee hin cabuun ja'an. Akka hadiisa sahiha Abu Daawudii fi Muslim keessa jiruutti wudu'ni hin cabu. Waan kana ta'eef an hordofaa Imaamu Shaafi'iiti jechuudha. Sababninis Imaamu Shaafi'iin fatwaan tiyya yookiin ammoo yaadni kiyya yaada Quraana Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaa sahihaa yoo wali bu'e yaada kiyya firraa dhiisaa waan je'ee jiruuf jechaan anis hordofaa Imaamu Shaafi'ii ka dhugaa ta'uu danda'e. Warri Shaafi'iyyiidha ifiin je'u 60% yookiin 70 yookiin 80% qofa isa hordofan, garuu 100% miti. An garuu guutumaa guututtiin isa hordofa dhibbarraa dhibbatti. Yoo seenaa laaltanis seenaa keessatti gaafa Imaamu Shaafi'iin Bagdaad ture kitaaba fatwaa kan Al-Hujjaa jaamu barreessee ture. Boodarratti wayita biyya Masrii dhaqee deebi'u barataa Imaamu Leeyth ibnu Asad irraa waa baratee dhufe. Eega achii deebi'ee booda fatwaa isaa ta duraanii jijjiire. Eega fatwaalee isaa hedduu jijjiiree booda haareetti kitaaba Al-Ummu jedhu barreesse. Amma kitaaba Imaamu Shaafii lama qabna. Kitaaba Imaamu Shaafii ka duraa Al-Hujjaa fi ka boodarraa haaree Al-Ummu jedhamu kana jechuudha. Kunis eega Imaamu Shaafi'iin barataa Imaamu Leeyth irraa waa baratee dhufe booda ta'e. Namoonni tokko tokko a'immaalee afur qofaatu jira jedhanii yaadan. Garuu a'immaalee yookiin imaamota hedduutu jira. Wanti imaamotiin tanneen qoftiin beekamaniif barattoota isaaniitu barumsa isaanii biyya hedduu keessa facaase. Akka barnoonni isaanii nama hunda bira ga'u godhan. Imaaman biraa hedduutu jira. Kan akka Imaam Leeyth ibnu Asad fa'a. Imaamu Shaafi'iin barataa Imaamu Maalik ta'us gama fiqihiitiin Imaamu Leeythiitu Imaamu Maalik irra hedduu cimaadha jedhee dubbate. Imaamu Shaafi'iin akkas jechuu danda'a. Garuu nuti akkas jechuu hin dandeenyu. A'immaaleen biraatis hedduu jira jechuudha. Misconception, there were only four Aimmas. There were several Aimmas. These four Aimmas, they became popular because the students made the teachings popular. There were other Imam like Imam Layth ibn Sa'd. According to Imam Shafi, he said, though Imam Shafi was a student of Imam Malik, he said that Imam Imaamman biraa hedduutu jira, kan akka Imaam Leeth ibnu Asad faa. Imaamu Shaaficiin barataa Imaamu Maalik ta'us akkana jee: gama fiqihiitiin Imaamu Leethiitu Imaamu Maalik irra hedduu cimaadha jee dubbatee jira. Imaamu Shaafi'iin akkas jee dubbachuu danda'a, garuu nuti akkas jechuu hin dandeenyu. A'immaaleen biraatis hedduutu jira jechuudha. Imaamni afraffaa Imaamu Ahmad ibnu Hanbal ja'ama. Imaam Ahmadiis ilaalchuma akka imaamota kaanii qaba. Ammaas nama akkaan waa jabeessu. Imaam Abu Haniifaa yaada kiyyan barreessinaa yoo namuu irra waliif gale malee, yookiin dubbii ulamaawotaa fi barattoonni cuftii irra waliif galan malee jeemi. Imaamu Ahmad ibnu Hanbaliis isa daran waa jabeessa. Waan yeroo isaa sanitti taqliidni yookiin usaniituma yaada nama tokkoo jala deemuun eegalamtee jirtuuf jecha. Imaamu Ahmad yaada kiyya tokko illee barreessinaa jee jira. Yoo yaada kiyya agartan, takkaahuu yaada Imaamu Maalik tahuu yookiin yaada Imaamu Shaafi'ii yookiin yaada Imaamu Abu Haniifaa yoo ka agartan taate, dura madda isaanii ilaaluu qabdan. Akkasuma ammaas yoo yaadni kiyya yaada Allahaatii fi ergamaa isaatii wali bu'e, yaada kiyya ofirraa dhiisaa jee. Waan kana ta'eefin anis dhibbarraa dhibbatti Hambaliidha isiniin jechaa jira. 100%. Hambalii jechuun nama waan Imaamu Ahmad ibnu Hambal barsiise jala deeme jechuu yoo taate, an 100% Hambaliidha. 100%. Warri nuti Hambaliidha ifiin jiru 70% yookiin 80 isa hordofan. Garuu an 100% guutuudha. Tanaafuu mazhaba keessatti yoo waan Imaamu Abu Haniifaan barsiise hordofte Hanafii taate yoo jettan taate, an Hanafii dhugaati 100%. Yoo waan Imaamu Maalik barsiise hordofuun Maalikii kanama gootu taates, 100% Maalikiidha. Yoo waan Imaamu Shaaficiin barsiise hordofuun Shaafi'ii kanama gootu taates, 100% Shaaficiidha. Yoo waan Imaamu Ahmad ibnu Hanbal barsiise hordofuun Hanbalii kanama gootu taates, anis 100% ka irruu takka hin qabne Hanbaliidha jechuudha. Sababninis a'immaaleen gurguddoon tun afranuu yoo fatwaan teenya fatwaa Rabbiitii fi ergamaa isaatii wali buute, fatwaa teenya gidaaraan dhawaa waan ja'aniif jecha. Mazhabni imaamota gurguddaa kanneen cufaa maal ture ni beektaa? Dura mazhab jechuun maal jechuudha? Mazhab jechuun karaadha. Karaa hordofani, takkaa'uu yeroo waan takka akka karaa godhatanii jala deeman. Jechi biraa ka mazhab jechuu bikka bu'u sunnaadha. Sunnaa jechuunis karuma jechuudha. Sunnaa ergamaa Rabbii jechuun karaa ergamaa Rabbii jechuudha. Tanaafuu mazhabni imaamota gurguddaa afran cufaatu mazhaba ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Akkuma isaan hundinuu yoo hadiisa sahihaa arkitan yaada keenya firraa dhiisaa ja'an sanitti, kana jechuun mazhabni imaamonni afranuu hordofaa turan mazhaba ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Kun salphaadha, gabaabdumatti karaa ergamaa Rabbiiti jechuudha. Imaam Abu Haniifaan Rabbiin rahmata haa godhuu fi mazhaba haariya kan Hanafii jaamu hundeessuudhaaf hin dhufne. Imaamu Maalikiis mazhaba haariya Maalikii jaamu eegaluuf hin dhufne. Imaamu Shaaficiinis mazhaba Shaafi'ii jaamu jalqabuuf hin dhufne. Imaam Ahmad ibnu Hanbaliis mazhaba haariya Hanbalii jaamu uumuuf hin dhufne. Isaan hundinuu Rabbiin rahmata haa godhuu fi mazhaba ergamaa Rabbii hordofuu turan. Dubbiin akkuma warri kiristaanaa waa'ee Yesuus irratti nageenyi irraa haa jiraatu dogongoran sani. Iisaan alayhi salaami islaamummaa barsiisuuf dhufe malee kiristaanummaa barsiisuuf hin dhufne. Haaluma wal fakkaatuun imaamonni gurguddaan afran kunis Quraana Rabbiitii fi hadiisa ergamaa isaatirraa barumsa nu barsiisuu dhufan. Mazhabni isaanii mazhaba biraa osoo hin ta'in mazhaba ergamaa Rabbiiti jechuudha. Rabbiin Quraana keessatti Suuratu Nisaa ayata 59ffaa irratti akkana ja'a: "Axiicu Allaaha wa axiicu Rasuula wa ulil amri minkum." Ajaja Rabbiitii fi ajaja ergamaa isaatis godhaa, Quraanaa fi hadiisa jala deemuudhaan. Ajaja warreen aangoo qabanii ka beekumsaan murtii godhaniitis godhaa ja'a. Rabbiif ajajamuu qabdan, akkasuma ammaas ergamaa isaatiifis ajajamuu qabdan. Kanatti aansee Rabbiin ammaas akkana jee: ajaja warreen aangoo qabanii ka beekumsaan murtii kannaniitis godhaa jee itti aanse. Garuu ayaanni kun bakka tanatti hin xumuramne. Itti fufee akkana ja'a: garuu yoo waan takka irratti wal dhabdan, takkaahuu yoo isaan waliif galuu dadhaban, gara Allaha fi ergamaa isaa deebi'aa ja'a. Tanaafuu namoonni beekumsa qaban kan akka Imaamu Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi'ii fi Imaamu Ahmad ibnu Hanbal, isaan hundaafuu Rabbiin rahmata haa godhuu fi yoo walii galuu dhaban yookiin garaagarummaa qabaatan, gara Allaha fi Rasuulaa deebi'uu qabna. Isaan hundi waanuma wal fakkaatu dubbatan. Yoo fatwaan teenya faallaa Rabbiitii fi ergamaa isaa taate, fatwaa teenya yookiin yaada keenya ofirraa dhiisaa ja'an. Rabbiin keenyaas subhaanahu wa ta'aala akkasuma jee: Rabbiif ajajamaa, ergamaa isaatiifis ajajamaa, akkasumas warreen aangoo qaban ka beekumsaan murteessaniifis ajajamaa. Garuu yoo wal dhabbiin jiraatte, gara Allaha fi ergamaa isaa deebi'aa, yoo Rabbii fi guyyaa qiyaamaa ka dhugoomsitan taatan. Santuu addunyaa irratti isiniif irra caala, akhiratti illee santuu isiniif gaariidha ja'a. Gama Quraanaa fi hadiisaa deebi'uu tanarra wanti Rabbi biratti irra caaluu fi jaalatamu hin jiru. Kun waan haalaan salphaati. Amma gaa obboleeyyan gariin ka gaafii akkanaa gaafatu faatu jira. Obboleessoo Zaakir, namoota beekumsa Quraanaatii fi hadiisaa qaban biratti isaaniif waan sirrii ta'ee fi dogongora ta'e adda baafachuun haalaan laaftuudha. Isaan hadiisa sahihaa fi daciifaa saddaan beekan. Garuu akkamitti nutiin beekumsa gahaa hin qabne kan akkanuma firraa jiraannu kun waan sirriitii fi dogongora adda baafachuu dandeenya gaafii jettu faana gaafachuu danda'an? Gaafiinis gaafii bareedduudha. Ammas nuti tanaaf jecha taqliida goonanaan jechuutu mala. Deebiin an kannuufis anis akkanaan ja'an. Taqliida jechuun hiikkaan maal jechuudha? Taqliida jechuun laal yaada ulamaa'ii takkaa usaniituma fudhatanii hordofuun caasaa yookiin unkaa taqliidaa keessa sin seensistu. Haalli kun muqallid nama godha. Jechuun waan takka irratti ulamaa'iin ati hordoftu dogongora irra jiraachuun isaa eega ragaan siif mirkanaa'ee booda ammaas akkasuma wajjinuu yoo isuma hordoftu taate hogguus muqallid taate jechuudha. Waan takka irratti eega ragaa qubsaa harkatte booda yaadni ulamaa'ii ati hordofaa jirtuu dogongora ta'uun isaa eega beekame booda ammaas isuma hordofuun kun muqallid si taasisa. Fakkeenyaaf yoo haati tee rakkina onnee qabaatte maal goota? Doktora garii eenyu bira geessita? Akkanumatti kulaa kulbus namuma miila lamaan deemu bira hin geessitu. Namni ati bira geessitu ispeeshaalistii onnee ta'uu qaba. Amma qorannoo godhuu eegalta gaa. Namni san MBBS ta'uu qaba? Lakki lakki hin ta'u kun. MD yoo ta'e hoo? MD ni tahayyee jetta. MD maali yoo qabaate hoo jetta ammaas. MD sammuun immoo lakki MD onneen ta'uu qaba. AMD ka onnee ta'uu qaba. Tanaafuu osuma doktora biraa hin dhaqin dura qorannoo goota. Digriin isaatis maal akka ta'e adda baafatta. MBBS lakki hin ta'u kun. MD ta'uu qaba. MD ta'uu qaba. MD maaliin? Gadaameessaanii? Lakki kanaa miti. MD kakalee lakki kanaasii miti. Kasammuu lakki kunis hin ta'u. MD kaardiyooloojistiini? Eewwaa kana jetta. DM yookiin super specialistiin ogummaa fayyaa irratti sadarkaa irraa olii jechuudha. MD medicine booda super specialistii DM jedhamutti dabarta. Eega qorannoo tana hunda gootee deemtee itti dheeyxa malee akkanumatti ustee ija guduunfattee namuma harkite jala hin deemtu. Namnummaan kararraa tokko aboo ati ta'e rakkoo akkana akkanaa waan qabduuf du'uuf deemti. Saniifuu akkanaa fi akkana godhi yoo siin jee irraa fudhattaa? Lakki irraan fudhattu, dura qorannoo goota. Haaluma wal fakkaatuun namoota qooda sadaffaa irratti ibsaman san jechuun ka duraatii fi katti aanu أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ka joo oguu ta'u, ka sadaffaatis ka warreen isin irratti aangoo qaban takkaahuu beekumsaan murteessaniifis ajajamaa ji'u san irratti qorannoo godhu qabdi. Imaamonni hundinuu waan nuti jenne sirrii ta'uu fi ta'uu dhabuu adda baafadhaa jaanii jiran. Waan ulamaa'in takka jette sirrii ta'uu fi sirrii ta'uu dhabuu isaa adda baafadhaa. Garuu waa hunda qoratanii adda baafachuun rakkisaadha. Mee fakkeenyaaf osoo ulamaa'onni garagaraa 10 jiraatanii, ulamaa'ota kanneen keessaa ka duraa ragaa hanga 30 yookiin 41 dhiheesse, kana keessaa ragaalee hanga 21 qorattee yoo hubatte, ragaaleen diidammanuu kaati hubatte kun quraanumaa fi hadiisa sahihaa yoo taate, ka 21ffaa qorachuun sin feesisu. Itti aansuun ulamaa'ii itti aanu ka lammaffaa qorattan. Ulamaa'iin lammaffaa kun wal keessa makaadha. Ragaaleen isaa hadiisni gariin sahiha, gariin ammoo daciifa. Ka sadaffaatis irra hedduun ragaasaa dadhabaadha. Dafee keessaa bee. Hadiisni sahihaa tokko keessa hin jiru. Kitaaba kana yoo bantan hadiisa kitaaba Bukaarii keessa jiru ka 7000 oliin lakkaa'amu tokko illee keessa arguu hin dandeessan. Tanaafuu ulamaa'in jiran waan hedduu ta'aniif qorannoon ati gootu hanga murtaawaadha. Amma hogguu xiinxallu ulamaa'in tokkoffaa ka duraa hogguu dubbatu ragaa qabatamaa waliin dhiyeessee jira. Wayita ragaa isaa mirkaneeffachuuf laallees quraanaa fi hadiisa sahihaa ta'uu argina. Tana booda yoo yaada wayiirraa ulamaa'ota kanneen gaafattee isaanis yaada isaanii siif dhiyeessanii, isaan sadeen irraa hoo eega dhaggeeffatte booda atis automatically yookiin ifiin tahatti takkaa'uu battalumatti yaada ulamaa'icha duraa san hordofuu filatta. Sababninis ragaalee inni dhiyeesse keessaa 20 qorattee diidammanuu sirrii ta'uu waan mirkaneeffattee jirtuuf jecha, insha Allah ka 21ffaatis sirrii ta'uu danda'a jette jechuudha. Kanaafuu namni beekumsa gahaa hin qabne tokko waan namni hundi jee irratti qorannaa gaggeessuu hin danda'u. Dura irratti wanti godhuu qabnu qorannaa murtaawaadha. Ulamaa'iin qubee A yookiin ulamaa'iin duraa kun waa'ee quraanaatii fi hadiisaat dubbata. Ulamaa'ota kanneen ulamaa'ii A, B, C, D jennee adda qoqqooduu dandeenya. Takkaa'uu ulamaa'ii lakkoofsa 1, lakkoofsa 2, 3, 4 jennee qoqqooduu dandeenya. Ulamaa'ii lakkoofsa duraarra jiru dubbannee miti. Amma ulamaa'iin lakkoofsa lammaffaa yookiin qubee baarra jiru wanti inni dhiyeesse gama tokkoon sirriidha, gama kaaniin ammoo dogongora. Tanaafuu qorannoo muraasa eega gootaniin booda namni kun ulamaa'ii akkam akka ta'ee fi gosa tam jalatti akka ramadamuu qabu gareen keessan. Ammaas osuma waan takka illee hin qoratin yoo ulamaa'icha duraa ka waan sahihaa dubbate san yoo hordoftan taate rakkoon qabu. Garuu mee amma isin ulamaa'ii duraa ka isarra qorannoo gaggeessitan san hordoftan haa jennu. Tana booda ulamaa'iin biraa tokko dhufee laal wanti ulamaa'iin duraa san jee dogongora akka ta'e ragaa quraanaa fi hadiisa keessaa si garsiisuu hin danda'a yoo siin jee, ragaa inni fide san mirkaneeffachuu qabdan. Yoo ragaan isaa dogongora ta'e ka isaaf irraa dhiistanii ulamaama duraan jala deemuu turtan jala deemuu itti fuftan jechuudha. Garuu yoo ragaan inni isiniif kenne quraanaa fi hadiisa sahihaa irraa ta'e, akkasuma ammaas waan ulamaa'iin duraa jee wajjin yoo ka wali buute, hoggus fatwaa ulamaa'icha duraa san firraa dhiistan. Fakkeenyaaf an amma waan takka yoon dhagee haasawaa kiyya tokko waltajjiirra dhiyeessuu kiyyaan duratti hedduun itti qophaa'u. Garuu sammuu xiyya keessa beekumsa hedduutu jira. Kaniin sirrii ta'uu fi ta'uu dhabuu isaa addaan hin baafatin. Ta'us garuu gosa gosaaniin isaan kaaya. Fakkeenyaaf dubbii takka Sheekh Naasiruddiin Albaanii irraa wayitaan dhagahu, inninis nama dhiyeenya kana akhirame irraa, Rabbiin rahmata haa godhuufi. Muhaddisoota dhiyeenya kanaa keessaa inni anaaf hundarra jabaadha. Waan inni jee hangaan harkatti niin hordofa, jalaan deema. Sababninis hangaan mirkaneeffadhetti, maasha Allah, inni ulamaa'ii Quraanaa fi hadiisa sahihaa hordofu tokko. Garuu namni tokko fatwaa takka tafaallaa Naasiruddiin Albaanii taate Quraanaa fi hadiisa irraa yoo naaf dhiyeesse, fatwaan san ta Albaaniitii wajjin yoo oli buute, fatwaa Sheekh Naasiruddiin Albaanii san firraa hin dhiisa. Akkasumaan godha. Sababninis ilmi namaa hundi akka dogongoruu danda'u niin beeka. Imaamu Shaaficiin dogongoree jira, Imaamu Abu Haniifaan dogongoree jira, Imaam Ahmad ibnu Hanbalii fi Imaamu Maalikis dogongora uumanni qaban. Tanaafuu Sheekh Naasiruddiin Albaaniinoo akkamitti hin dogongorreree? Inninis dogongoruu danda'a. Garuu inni ulamaa'ota garee warra Quraanaa fi hadiisa mirkaneeffachuu irratti akkaan dhiyaatan irraa. Namni tokko osoo asif fatwaa kanne, namni naannawa kanaa jechuu, Naasiruddiin Albaaniin ammoo achitti yoo kanne, ta Naasiruddiin Albaaniin kanne saniin amana. Yoo yeroon itti adda baafadhu hin qabaanne, ta'e isaa saniin fudhadha jechuudha. Waan inni fi dhiyeessu takkaa'uu waan inni asitti dubbadhu kana yoo taate ammoo qoradheetiin mirkaneeffadha. Waan inni dubbadhuuf itti gaafatamaan anuma mataa kiyya waan ta'eef. Garuu beekumsa mataa kiyyaatiif takkaa'uu yoo ifuma kiyyaaf ta'e, hadiisa waan jiru cufa qorachaa ooluu hin danda'u. Kun ulfaataadha. Nama beekumsa gahaa hin qabne hundaafis ni ulfaata. Garuu kitaabban ulamaa'ii tamii akka dubbisuu qabnu garee ramaduu qabna. Kitaaba kam dubbisuu qabna? Kitaaba eenyu dubbisuu qabna? Kaasata eenyu dhaggeeffachuu qabna? Gosa gosaan ramaddanii kaayuu qabdan. Ulamaa'iin tokko ka guutuu sirrii dubbatu, ulamaa'iin kun ammoo 20% dogongora, kunis 50%, kunis 90% dogongora qaba jettanii gosa gosaan keessan jechuudha. Eegas booda yoo yeroo hin qabaannee fi namni ati hordoftu san gosa ulamaa'ii jalqabaa kayaanni isaa sirrii ta'e keessa jirta taanaan, qorannoo gaggeessuunis hin feesisu. Yoo carraa yeroo harkattan garuu qorachuutu akkaan barbaachisa. Qoradhaa. Alhamdulillah, maasha Allah. Yoo yeroon qabaanne garuu humaa godhuu waan hin dandeenyeef isuma hordoftan jechuudha. Kana jechuun ammoo taqliidan ja'amu. Garuu namni tokko dhugaa jirtu tan ulamaa'ee ati hordoftuun faallaa eegee isin garsiise booda diddanii ija guduunfattanii kanuma duraanii san jala yoo adeemtan taate, hogguu san taqliida jaama jechuudha. Taqliidni nuti godhuu qabnu kan Allahaatii fi kan Rasuulaa ta'uu qaba. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول, خلاص. Kabiraa tokkolleen hin ta'u, bas. Waan laaftuudha. Formulaa salphaadha kun. Alhamdulillah, mashallah. You don't have the time, yet you can. That's not called taqleed. But if someone shows you proof against the scholar you respect, and yet you follow him blindly, that is taqleed. The taqleed we can only do is of Allah and His Rasul. Bas. أطيعوا الله, أطيعوا الرسول. Bas. No one else. Simple. Simple formula. Ammaas namoonni biraa tokko tokko, obboleessoo Zaakir, ati haasawaa kee keessatti firqaan uuminaa jettee turte. Garuu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam firqaa 73tu jiraachuudhaaf ta'a hin jenne jeena gaafachuutu mala. Anis ee jeetiin deebisaaf. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam bakka 73tti adda bahuuf teessan ja'an malee bakka 73tti qoodamuu qabdan hin jenne. Rabbiin guddaan firqaan uuminaa jee, tana nabiinis sallallahu alaihi wasallam ni beeka. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa firqaan uuminaa je'us, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam haala muslimootaa ilaalaniiti waan fuuldura ta'uuf malu takkaa'uu akka qoqqoodaminsi ta'uuf jiraatu if dura tilmaaman malee firqaa 73 godhuu qabdan hin jenne. Hadiisa sahihaa kan Abuu Daawud lakkoofsa 4579 fi 4580 irra jiru yoo dubbistan, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana ja'an: Yahudaan bakka 71tti yookiin bakka 72tti adda bahan. Akkasuma warri kiristaanaatis bakka 71 yookiin 72tti adda bahan. Musliimoonni ammoo bakka 73tti adda qoqqoodaman jee gabaase. Hadiisa Tirmiizii lakkoofsa 131, akkasumas Tirmiizii lakkoofsa 2463 irrattis ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana ja'an: Warri Banii Israa'el, Yahudaa fi Nasaaraan bakka 72tti adda qoqqoodaman. Ummanni kiyya garuu bakka 73tti adda qoqqoodamuuf ta'an. Isaan keessaa firqaa takka malee haafe hundi ibidda seenan. Yeroo tana sahaabonni, isaan san warra kam yaa Rasuulallah ja'anii Rasuula sallallahu alaihi wasallam gaafatan. Ergamaan Rabbiitis sallallahu alaihi wasallam warra anaa fi sahaabota kiyya jala deeman ja'anii deebisaniif. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ummanni kiyya firqaa 73tti adda bahuuf jiraata. Isaan keessaa takka ta'anaa fi sahaabota kiyya jala deemte malee jarri kaan hundi warra azaabaati ja'an. Hadiisni biraatis ni jira. Sahih Bukaarii mujallada sadaffaa lakkoofsa hadiisaa 2652 irratti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana ja'an: Irra caalaan ummataa ummata yeroo kiyya jiran kana, jechuunis sahaabota, isaan boodaas dhalootatti aanee dhufu, sanitti aaneetis dhalootatti aanee dhufu ja'an. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam irra caalaan ummataa warra yeroo tiyyaa kana, sahaabota, sahaabotatti aanee dhalootatti aanu taabiciyyoota, taabi'ootatti aaneetis dhalootatti aanu atbaa'u taabiciini ja'an. Dhumate hangasuma. Tanaafuu Quraanaa fi hadiisatti aanee waan takka fudhachuu barbaadde, dura sahaabota, san booda taabiciyyoota, eegasi atbaa'u taabiciin irraa fudhachuu qabda. Dhaloota sadeen kana qofa. Warra kana cufaa'u salafu saalihiin jennee yaamna. Warroota gaggaarii nu dura dabran jechuudha, yookiin ammoo abaabilee teenya gaggaarii jechuudha. Salaf jechuun warra duraanii takkaa'u abbootii teenya tanu dura dabran jechuudha. Akka shari'aa Islaamaatti madda waarraa harkannu bakka afuri qoonna. Ka duraa ka waa hundarraahuu aangoo qabu Qur'aana, jechoota Rabbii ol'aaneeti. Yoo waan silaa barbaaddan san Qur'aana keessaa dhabdan gara maddatti aanutti ceetan. Sunis hadiisota sahiiha, waan Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam odeessani. Hadiisa keessattis waan Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam afaan isaaniitiin ajajaniitu waan isaan dalaganirra aangoo qaba. Tanaafuu ajajninii fi dalagaa yoo wal dhabde ajajaatu irra aanuu qaba takkaa fudhatamuu qaba. Maddi sadaffaa sahaabota takkaahuu ijmaa'a, takkaahuu walii galtee dhaloota sadeeniiti. Sahaabota, taabi'ootaa fi atbaa'ut taabi'iin. Walii galtee sahaabotaatu yaada dhunfaa sahaabaa tokkoo irra fudhatama qaba. Taabi'ootaa fi atbaa'ut taabi'oonninis akkasuma. Maddi xumuraa karraa maayyii qiyaasa. Waan barbaaddan san maddoota sadeen asii olii keessaa yoo dhabdan, jechuunis Qur'aana, hadiisaa fi ijmaa'a sahaabotaa, taabi'ootaa fi atbaa'ut taabi'ootaa keessaa yoo dhabdan qiyaasa fayyadamu dandeessan. Qiyaasa jechuun wal bira qabanii laaluu takkaa'uu herreggiin irra gahuu jechuudha. Tanaafuu shari'aan bal'inaan waan afran kanarratti bu'uurooyte. Qur'aana, hadiisa, hadiisni sahiihaa tokkolleen Qur'aanaan wal hin faalleessu. Qur'aanni tokkoffaa hogguu tahu itti aansee hadiisota sahiihaati. Hadiisa sahiihaa keessatti amrii takkaa'uu ajajaatu dalagaarra fudhatama qaba. Ajajni dalagaa caalaa fudhatama qaba. Sanitti aanee jireenya dhaloota sadeeniiti. Sahaabota, taabi'ootaa fi atbaa'ut taabi'iin. Asittis ijmaa'aatu takkaa'uu waan irra waliif galaniitu yaada dhuunfaarra fudhatama qaba. San booda qiyaasaatu itti aana. Tanaafuu kun akkaataa tartiiba nuti hordofuu qabnu. Akkaataan nuti hordofuu qabnu akkana. Qur'aanaa fi sunnaa jala deemu qabna. Garuu ammaan tana gareen hundinuu nuti Qur'aanaa fi sunnaa hordofna ja'an. Nuutu Qur'aanaa fi sunnaa jala deemu jira ja'an. Namuu akkanuma ja'a. Namni an Qur'aanaa fi hadiisa hordofutti hin jiru je'u tokkolleen hin jiru. Duba Qur'aanaa fi sunnaan akkamitti hordofamuu qaban? Akkaataa Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallamii fi sahaboonni hordofanitti ta'uu qaba. Akkasumaas akkaataa dhaloonni irra caalaan sadeen ka Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam irra caalaan ummataa ummata yeroo tiyyaa kana, eegasii warra itti aanee dhufu, eegasii ammaas warra itti aanee dhufu je'e sanitti hordofamuu qaba. Tanaafuu akkaataa aayaa Qur'aanaa itti hubachuu qabnu irratti yoo garaagarummaan jiraatte, akkaataa sahaboonni itti hubatan laalu qabdan. Yoo san keessaa hin arkatin gara dhaloota itti aanuu gara taabi'ootaa dhuftan. Yoo as keessaayis dhabdan ammaas gara dhaloota itti aanuu gara atbaa'ut taabi'ootaa dhuftan. Haala kanaan hordofuu qabdan. Sababninis aayaan Qur'aanaa hedduun, fakkeenyaaf jechi masaha je'u hiikkaa lama qaba. Tokko walqunnamtii saalaatii fi kaan ammoo qaamumaan wal tuquudha. Wayta hadiisa bantanii laaltan walqunnamtii saalaa akka ta'ee fi akka hin ta'in adda baafachuu dandeessan. Haaluma wal fakkaatuun aayata Qur'aanaa tokko hubachuu irratti garaagarummaan yaadaa yoo jiraate, akkaataa jechi biraa Qur'aanuma keessatti itti ibsame yoo arkanne irra dansaadha. Jechuun hiikkaa isaa Qur'aanuma keessaa yoo arkanne irra dansaadha. Yoo Qur'aana keessaa dhabdan gara hadiisa sahiihaatti deemtan. Yoo achi keessaayis dhabdan seenaa jireenya sahaabotaa keessa laaltan. Haaluma kanaan taabi'ootaa fi atbaa'ut taabi'iina keessa laaltan. Dhumate khalaas hangasuma. Tanaafuu ragaadhaaf yookiin hujjaadhaaf Qur'aanaa fi hadiisa hubachuu keessatti akkaataan itti hubattanii hordofuu qabdan akka Rabbii fi ergamaan isaatii fi salafoonni ajajanitti hubattanii jala deemuu qabdan. Akkaataa kanatti ilaaluu qabna. Akkaataan nuti itti deemuu qabnu akkana. Yoo akkana hin goone jechoonni Qur'aana keessaa hedduun hiikkaa lama lama qabaachuu danda'a. Fakkeenyaaf ayata akka suuraa Baqraa keessa jiruu ka warroonni shahiidan takkaa'uu wareegaman san hin duune isaan lubbuun jiran je'u san fa'a. Gariin namaa isaan lubbuun ni jiran jechuudha. Tanaafuu isaanitti haasa'uus ni dandeenya. Yoo shahiidoonni ka lubbuun jiraatan taate nabiinis lubbuun jira jechuudha ja'anii yaadan. Loojika takkaa'uu mala gaariidha. Garuu sahaaboonni dubbii tana akkamitti hubatan? Sahaboonni ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam lubbuun ni jira ja'anii fudhatanii? Hin fudhatan. Isaanumaatu awwaalee jira kaa. Salaata janaazaatillee irra salaatanii jiran. Nama shahiidee dirree lolaa irratti ajjeefame sahaboonni salaata janaazaa irra salaatanii jiranii? Nama lubbuun jiru irratti isin salaata janaazaa ni salaattanii? Lakkii hin salaattan. Dhaamsi Qur'aanni bakka tanatti dabarsuu fadhe, yeroo adawwiin Islaamaa ummata keessan isinirraa ajjeesne jettee gammaddee dhaadattee, Rabbiin ammoo isaan hin duune ni jiran je'een. Jechuun warri har'a ajjeefame kun aakhiratti bu'aa guddoo arkatanii jechuu isaati. Qaamaan yookiin lubbuun ni jiran jechuu miti. Yoo lubbuun jiraatan sahaboonni maaliif isaan awwaalan ree? Tanaafuu yaada Qur'aanaa tokko hubachuun yoo isinitti ulfaatte, takkaa yoo yaanni adda addaa lama jiraate, kara Qur'aanaa, sunnaa, karaa sahaabotaatii fi karaa salafoota gaggaarii deebi'aa. Hogguu san deebisaa ni arkattan. Wanti ulfaatu hin jiru laafaadha. Hayyuu ta'uunis sirraa hin eeggamu. Jihaada xiqqo qofa godhuudha. Qorannuma xiqqasho qofa godhuutu isinirraa eeggama. Waa xiqqashuma, dila sunda guddoo miti. Namoonni garee biraatis ni jiran. Ka yoo ati isin warra kami jettee gaafatte takkaa'uu isiniin kun maali jettee yoo gaafatte, nuti ahlul hadiis siin ja'an. Ahlul hadiis jechuun maal jechuudha jettee yoo isaan gaafattees, nuti ummata Qur'aanaa fi sunnaati. Ummata Qur'aanaa fi hadiisaati ja'anii siif deebisan. Hayyee gaariidha fudhatama ni qaba. Hayyee eegee isin ahlul hadiis jettanii if yaamtan, an ammoo ahla sahiihul hadiis jeetiin if yaamaan je'een. Sababni waanin Qur'aanaa fi hadiisota sahiihaa qofa hordofuuf. Muslimoonni biraa ka hadiisa daciifaa fi mawduu'a hordofuutu jira. An ammoo ahla sahiihul hadiisi. Kun ammoo yoo maqaa wayiitiin na yaamuu barbaaddan qofa jechuudha. Ahlul hadiis jechuun warra hadiisa daciifallee mawduu'allee numa hordofu. Warra harka isaanii handhuraa gadi qabatu faadha. Humaa rakkoo hin qabu. Maqaa wayiitiin na yaamuu barbaaddan taanaan an ahla sahiihul hadiisi. Obboleeyyan, isin ahlul hadiis wayitee ifin jettan kana maal jechuudha jee yoon gaafadhees, nuti warra Quraanaa fi hadiisa dhibbarraa dhibbatti hordofu naan ja'an. Anis hayyee, gaariidha, mee aayata Quraanaa keessaa kamtu, Quraana keessaa bakka tamitti Rabbiin ahlul hadiis ifin ja'atiif yaamaa jee yoon gaafadhees, jarrini sumaa takka illee hin argine ja'an. Mee hadiisni sahihaa hoo ka ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ahlul hadiis ja'atiif yaamaa jee dubbatanii jiraa je'uunis deebiin hin jirtu. Waan kana ta'eef an ahlul hadiisi jee if hin yaamu, an muslima jeetiin if yaama. Kana jechuun an dhibbarraa dhibbatti ahlul hadiisi jechuudha. Isin ammoo hanga tokko irruudha, 90%, 95%, takkaa'u 98% ta'uu maltan. Laakiin an dhibbarraa dhibbatti ahlul hadiisi jechuun ahlu sahiihul hadiis jechuu kiyya. Fudhatama ni qabamu hin qabu yoo Quraanaa fi hadiisa jala kadeemtan taate. Laal, aayanni Quraanaa tokkolleen ka Rabbiin ahlul hadiis jaa'eef yaamaa jiru tokko hin jiru. Hadiisni sahihaatis ka ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ahlul hadiis jaa'eef yaamaa jirus tokko hin jiru. Ammaas namoota garee biraatii jira, kanuma akka warra ahlul hadiisii wal fakkaatu, warra nuti salafiidha ifiin jiru. Nuti salafiidha ja'an. Anis aboo, salafiidha jettee jee hogguun gaafadhu, ee, an salafiidha naan ja'a. Anis hayyee, salafii jechuun maal jechuudhaan ja'an. Salafii jechuun warra salafus saalihiin jala deemu jechuudha naan ja'a. Anis bar salafus saalihiina jalaan deemaan jeen. Kaniin hordofu Allaha, ergamaa isaatii fi salafus saalihiina, ummata bara ergamaa Rabbii, eegasii warratti aanee dhufu, eegasii ammaas warratti aanee dhufu jalaan deema. Garuu Quraana keessa bakki Rabbiin salafii jaa'eef yaamaa jiru ni jirtii jeetiin gaafadha. Hin jirtu naan ja'an. Hadiisni tokko ka ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam salafii jaa'eef yaamaa jiru hoo ni jira? Hin jiru naan ja'an. Garuu salaftichi tokko ka hadiisa na fideetu jira. Hadiisa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam an salafiidha jee ni jira jeen na fide. Sahih Muslim keessa jira naan jee, garuu bakka inni jiru sirri natti hin himne. Anis hayyee, gaariidha jeetiin mirkaneeffachuudhaaf Sahih Muslim as fudhadhee lallaale. Sahih Muslim lakkoofsa 2405 yookiin 2400 fi wayirra jirana fakkaata. Hadiisninis hadiisa sahiha, garuu akka malee fuudhame. Hadiisa jidduurraa muree fudhate. Hadiisni guutuun akkana ja'a: Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Faaximaadhaan radiyallahu anha akkana jee: "Ansiif salafa gaariidha." Abbaatu intala isaatiin "Ansiif salafa gaariidha" jee. Nabi Muhammadiitu sallallahu alaihi wasallam intala isaa Faaximaadhaan radiyallahu anha "Ansiif salafa gaariidha" jeen. Akkuma reefu isinii himetti, afaan Arabaatiin salaf jechuun hiikaa ka duraanii takkaa'uu ka dabre jedhu qaba. Abaabilee takkaa'uu abbootii duraa jechuudha. Kanaafuu yoon intala tiyyaan "Ansiif salafiidha" jeenumaa rakkoon qabu. Namni Arabaa ka kiristaanaa tokkos yoon intala isaatiin "Ansiif salafiidha" jeen rakkoon hin jirtu. Akka jecha seeraa afaanitti rakkoon qabu. Garuu karaa islaamummaatiin yoo taate rakkoodha. Dhugaadha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam intala isaatiif fakkeenya gaarii ka duraati. Garuu har'aan tana abbaan hundinuu ilmaan isaatiif salafus saalihiin ta'uu dhabuutu mala. Tarii ijoolleen abbaarra islaamummaa qabaachuutu mala. Kanaafuu abbaan hundinuu ilmaan isaatiin "Ansiif salafa" jechuun hin danda'u. Laal, akka seeraa afaaniitti yoo jecha salaf jedhu kana hubatte, akka ulamaa'onni gurguddoon ja'anitti, ka warri salafiilleen ulamaa'ota gaariidha ja'aniin illeen akka ja'anitti, har'aan tana namni tokkolleen "An salafiidha" ifiin jechuu hin danda'u ja'an. Sababninis nuti khalafa jechuun warra booda kana dhufe. Salafoonni ammoo warra nu dura turan. Yoo warra duraaniitiin wal bira qabamnee ilaalle, nuti khalafa ja'amna. Nuti ijoollee teenyaaf, ilmaan ijoollee teenyaatiif, ilmaa ilmoo ilmaan keenyaatiif salafa ta'uu ni dandeenya. Technically yookiin adeemsa keessatti salafa ta'uu ni dandeenya. Karaa islaamummaatiin garuu ta'uu hin dandeenyu. Gara islaamummaatiin nuti khalafa ja'amna jechuudha. Waliigallee isiniif ifaami? So compared to the previous people, we are khalaf. Yes, we can be salaf of our children and grandchildren and great grandchildren. So technically we can be salaf. Islamically we can't. Islamically, we are khalaf. Clear? Fine. When I'd gone to Australia, the first time I went to Australia, I'd gone for lecture tour, and a group of good brothers, mashallah, following Quran and Sunnah, Sahih Hadith, they called me for a lecture tour. And normally we had correspondence, we came. And we reached in that city. Gaafa dura Austraaliyaa dhaquu kiyyaa, yeroo duraatiif barumsa kennuuf gaafaan dura Austraaliyaa dhaqe, maashaallah, obboleeyyan gaggaarii Quraanaa fi sunnaa, hadiisa sayyaa hordofaniitu biyya san jira. Akkaan isaaniif haasa'u godhuuf na afeeran. Yeroo baay'ees xalayaa waliif barreessina ture. Tanaaf nu yaamanii magaalaa san dhayne. Gara obboleeyyan nu afeeranii sana amma maqaa isaanii yaadadhu. Jarrinis maashaallah ummata gaggaarii tokko. Magaalaan itti haasa'u godhu san halkan keessa geenye. Anaa fi waayiloonni kiyya kaameeraa waraabanis waliin jirra ture. Amma nutis salaata keenya salaatu seenne. Hogguu salaanne booda isaan keessaa namni tokko, "Hey namana, isinis akkuma nuti salaannu salaattanii?" naan jee. Anis hayboo, hogguu akka keenya salaattanii jettu kana maal jechuu keeti? An akka ergamaa Rabbiittiin salaateen jeen. Sanuu bar, "Hey namana, akka keenya salaattaa?" naan jennaan, anis maaliin akka keetis salaata, akka ergamaa Rabbiittiin salaata maleen jeen. Laal, gareeleen tun amma Quraanaa fi hadiisa sayyaa hordofan, maasha Allah. Silaa isaan salaata akka ergamaa Rabbii salaatuu keessanitti hedduu gammannee jirra jechuu qaban malee akka keenyas salaattan jechuun isaanirra hin turre. Ani isaanii salaatus tana dura arkee hin beeku. Salaata kiyya haala kanaanin waggaa dheeraaf salaataa jira. An akka isaatitti osoo hin taane akka ergamaa Rabbiitittiin salaataa jira. Alhamdulillah, innilleen akkuma ergamaa Rabbiititti salaatu jira. Wanti silaa inni jechuu qabu akka ergamaa Rabbiititti salaatuu keetitti gammadeetiin jira ta'uu qaba. Garuu inni gammachuu keessa, "Hey man, you pray like us," naan jee. Yeroo naaf eeran san kaaseta kiyya harkaniiti malee nan beekan. Haasoo Zaakir comparative religion yookiin garaagarummaa fi walfakkii amantiilee irratti godhu san beekan malee aqiidaa isaan beekan. Aqiidaan isaa maal akka taate hin beeynu ja'an. Saniif jecha zigaalumaaf yookiin sodaachaatuma naaf eeran. Sababninis gama amantiilee wal bira qabuutiin akkaan specialistii ta'etti beekan. Akkasuma wayita kaaseta kiyya laalanis rakkina takka illee keessaa arguu hin dandeenye. Garuu aqiidaa tiyyan beekan, akkaan itti salaatus hin beekan. Tanaaf rincicaatuma naaf eeranii hogguu akkaataan itti salaatu harkan gammadanii, "Ah, hey naman, akkuma nuti salaannus salaattanaan," jaan. Anammoo lakki, akka ergamaa Rabbittiin salaataan jeen. Garuu maashaallah, isaan hundinuu obboleeyyan gaggaariidha. Kana booda hiraata yookiin irbaataaf hojjiteenyee haasa'u babbareedaa haasoyne. Mata duruma wal fakkaatu kan an Hanafiidha, an Shaaficiidha, an Maalikiidha, an Hambaliidha, an Ahluladiisi jiru irratti yeroo bakka salafii jiru geenyu, an salafii dhugaatiin jeen. Garuu Quraana keessa bakki salafii jaa'eef yaamaa jettu hin jirtu. Hadiisni sahihaatis ka ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam salafii jaa'eef yaamaa ja'anis hin jiru. Obboleeyyan achi jiran irra hedduun isaanii anaan walii galanii jiran, nama tokko malee. Isaan keessaa obboleessa keenya tokko na wajjin waliif hin galle. Garuu jarri kaan hundi, "Maasha Allah, Zaakir baay'ee, obboleessoo Zaakir, nuti si wajjin walii galle," naan jaan. Obboleessi walii galuu dinne san, "Obboleessoo Zaakir, Sheekh Naasiruddin Al-Albaanii ni beektaa?" jee na gaafate. Anis eeniin beekaan jeen. "Isa akkamiin laalta? Waa'ee isaa maal yaadda?" naan jee. Anis, "Maasha Allah, inni muhaddisoota gurguddaa yeroo teenya jiran keessaa nama jabaadhaan," jeen. Waggaa xiqqoo dura yeroo lubbuun jiru sanitti jechuudha. Rahimahullah, Rabbiin rahmataa godhuufi. "Ahaa, isa wajjin waliif galte jechuu?" naan jee. "Een," jeen, "inni ulamaa dansaadha. Isaniin kabajaniin jaaladhaasi, ulfina guddaan kannaafiin," jeen. "Hayyee, waan inni dubbateen si garsiisaa afi," naan jee. Intarneeta seenee albaanii.com keessa haasawaa fatwaa isaa download godhee, "Mee amma fatwaa tanaaf deebisaa kanni," naan jee. Sheekh Naasiruddin Al-Albaanii, Rabbiin rahmata haa godhuufi, niin jaaladha, niin kabaja, ulfina guddaan kannaaf. Akkasumatti illee maashaallah, niin dinqisiifadha. Gareelee ulamaa'ii lameen jiran keessaa inni tokko. Gareen takka salafii jaaniif yaamuun dirqama jaan, inninis garee tanarraa. Warra jajjabaa salafii ifiin jechuun dirqama jiru tokko. Anis guyyaa namni tokko Quraanaa fi hadiisa keessaa maaliif arraa hin taane ragaa akkana jaaniif yaamuun dirqama jooyoon agarsiise, arrumaan tana fudhachuudhaaf qophiidha. Garuu dura niin qoradha. Gaafa namni tokko salafii jaaniif yaamuun dirqama, ahluladiis jaaniif yaamuunis dirqama ragaa jiru Quraanaa fi hadiisa sahihaarraa naffide, hogguus ifiin hin yaama. Takkaawuu Hanafii jaaniif yaamuun fardiidha, Maalikii jaaniif yaamuunis fardiidha ragaa jiru yoon agarsiise, hogguus niin fudha. Gama gochaatiin isaan cufaa'uu niin hordofa. Gama asxaa takka yookiin maqaaniif yaamuutiin garuu an muslima je'eef yaamuun filadha. Yeroon fatwaa isaa laalu, Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniin nama fatwaa ulamaa'ota hedduu kannee jiru. Abu Haniifaan akkana jeejee hadiisa tokko tuqee jira. Hadiisni inni dubbates firqaa 73tu ta'uuf jiraata. Isii takka malee kaan hundi warra ibiddaati. Takkittiin sanis jama'aa jaamti jee. Yoo madda odeeffannoo hedduu lallaaltan, jama'aa jechuun generation yookiin dhaloota sadeen duraanii sani. Maddi kanaa immoo Sahiihu Bukaariidha jee. Anis kanaa wajji waliif hin gala. Inni akkana jee: Imaam Abu Haniifaatu jama'aa jechuun karaa sahaabotaa hordofuu, ammaas dhalatti aanu, akkasuma ammaas dhalatti aanu salafusaalihiin hordofuu jechuudha jee. Anis isaanumaan hordofaan jeen. Dubbii Ibnu Teemiyyaan salafusaalihiin jala deemuun dirqama joonaaf dhiyeesse, anis ee jalaan deemaan jeen. Fatwaa Imaamu Shaafii ta dhaloota sadeen san hordofuun dirqama, warroota gaggaarii nu dura dabran hordofuu qabdan jettu naaf dhiyeesse, anis niin hordofee, maaliree rakkoon hin jeen. Garuu jarri kun salafii jaa'eef yaamaa jaanii jiranii. Abu Haniifaan akkas hin jenne, Imaamu Shaaficiinis akkas hin jenne, Sheekh Ibnu Teemiyaanis hin jenne. Ummanni isaa akkana jeesaan, garuu inni hin jenne. Kanaafuu amma Quraanaa fi hadiisa keessa ragaan salafii ja'aatiif yaamaa jiru hin jiru. Qiyaasa takkaa'uu loojika Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniin fayyadameetu jira. Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniin sheeka guddaa waan ta'eef niin dinqisiifadha. Daqiiqaa muraasa keessatti niin xumura, insha Allah. Session yookiin qoodee yeroo gaafii fi deebisaatu jira. Akkamitti gaafii fi deebii akka godhuu danda'an albaanii.com jettanii yoo seentan arguu ni dandeessan. Maaliif salafii jennee akka yaamuu qabnu loojika takkaa'uu yaada mataa isaa fayyadamee nu amansiisuuf yaalee jira. Nama gaafatu jira, sheekninis deebisa kanna. Osuma gaafiif deebisaan deemu jirtuu, sheekni "Ati maali?" jee gaafate. Namichinis "An muslima," jeen. Sheekninis "Ati muslima akkami? Ati khaarijiidha? Ati muctazilaadha? Ati shi'aadha? Ati raafidaadha? Ati qaadiriidha? Mee ati muslima akkami?" jeen. Namichinis "An muslima Quraanaa fi sunnaa hordofu," jeen. Sheekninis "Sunnaa akkami? Sunnaatami? Namuu Quraanaa fi sunna hordofna ja'a. Khawaarijaan Quraanaa fi sunna ja'an, shi'aanis Quraanaa fi sunna ja'an. Qaadiriinis Quraanaa fi sunna ja'an. Ati hoo Quraanaa fi sunnaa akkam hordofta jeen? Namichinis an Quraanaa fi sunnaa akkaataa salafu saaliin hubatanii hordofanittiin hordofa jeen. Sheekninis ee baay'ee gaariidha jeen. Tanaafuu Quraanaa fi sunnaa akkaataa salafu saaliin hubatanitti hordofu qabda. Hima dheeraa kanaaf jechi gabaabaan jecha salafii je'u ta'a. Akkasitti mormii sammuu hatanii jechuu akka warri salafii je'utti. An Sheekh Naasiruddiin Al-Albaanii niin kabaja. Irra hedduu wayitaan haasoo kiyya akkanaa kana godhuuf deemu yoo hadiisa mirkaneeffachuu fedhe kitaaba isaatiin laala. Tanaafiin isa kabajee isa jaaladhee akkasuma ulfina guddaallee kannaaf. Garuu isarratti taqliidan godhu. Taqliida godhuun Rabbii fi ergamaa isaa qofa irratti. Laala, amma wanti kun loojika yaada isaati yookiin qiyaasa jedhama. An ammoo Quraanaa fi sunnaarraa ragaanaaf dhiyeessiin jee malee loojika yookiin dubbii malaatii miti. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, an Rabbiin loojikaan na badhaasee jira. Thumma alhamdulillah. An hayyuu miti. An akka barataa ilmii barbaaduu tokkottiin if laala. Barataa beekumsaati, darasaadha. Garuu Rabbiin ulamaa'ota hedduu wajji akkaan wal arku na godhee jira. Ulamaa'ota gurguddaa biyya Hindii, ka Naduwaa, ka Diyoobandii, ka Sucuudii, alhamdulillah, warra ardii biraatis hedduudha jechuu. Akkaan moggatti ulamaa'ota gurguddaa zamana kanaa wajjin wal qunnamee wajji haasa'u Rabbiin dandeettii isaatiin na badhaasee jira. Isaanii wajji wal harkee haasa'uu kiyyaafis Rabbiin beekumsa kiyya naaf dabalee jira. Ta'us garuu an ammallee baratuma. Beekumsi nan qabu muraasa, waa xiqqasho. Garuu loojikni kiyya ni jira. Alhamdulillah, Rabbiin loojikaan na badhaasee jira. Amma gaa kanarratti hundaa'ee ati muslima akkamiiti? Ati Khawaarijaadha? Ati Muctazilaadha? Ati Shiicaadha? Ati Qaadiriidha? Ati Suufiidha? Waan jiru kanarratti hundaa'eeti sheekni mormii san injifate. Namichi gaafatu san ammoo Rabbiin muslima jaa'eef yaamaan jenne jee gaafate. Sheekninis yeroo sanitti islaamni jiru tokko qofa ture. Amma garuu garee adda addaatu jira. Tanaaf yeroo ammaa kanatti salafii jettee adda baastee if yaamuun dirqama fardii taate jeen sheekni. Loojika yaada jechuudha. Mormiin sanis bakka tanatti xumuramtee Sheekh Naasiruddiin Albaaniitu mo'ate jechuudha. Amma deebiitiyyaan isinii kan. Laal, anaa wajji mormiif itti hin seeninaa. Ragaa Quraanaa fi sunnaa keessaa na fidde taanaan Dr. Zaakir battaluma sirraa fudhata. Mormii irratti alhamdulillah, Rabbiin na badhaasee jira. Waa mormuu irratti alhamdulillah. Deebiin an Sheekh Naasiruddiin Al-Albaaniif kannu, ani saniin kabaja, waan inni isaan qixxeessullee takka illeen hin jirtu. Naaf inni wal bira qabamnu isa biratti an coba galaanaatu hin gahu. Tanaafuu yaaboo dhiifama hojii akkan taanetti nan hubatinaa. Haasawni kiyya irra hedduunsaa qorannoo inni godhe irratti hundaa'a, maasha Allah. Tanaafuu dhiifama hojii akkan taanetti nan fudhatinaa. Ani saniin jaaladhaniin kabajaas, garuu taqliidan godhu. Inni hadiisa tokkollee ayata Quraanaatis tokkollee kasalafii jettaniif yaamuu qabdan jiru naaf hin dhiyeessine. Tanaafuu ifiin hin yaamu. Loojikninis hin ta'u. Yeroo ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam lubbuun jiranitti munaafiqootaatu ture. Furqiyyee sobduutu ture. Munaafiqoonni jiraatanis sahaabonni maqaa isaanii hin jijjiirre. Khaarijootaatu ture, khawaarijaa. Khawaarijaa jaanii fi isaaniitiif if yaaman. Ummanninis maqaa san isaaniif kannan. Sahaboonni maqaa haarii haa baafannu jaanii jiranii hin jenne. Muslima jaanii tumeef yaamuu itti fufan. Yeroo sanitti Muctazilaatu ture. Warra Muctazilaaweetu jira ture. Garuu ummanni ammallee muslima jaaniif yaamuu isaanii ittuma fufan. Gaafa sanis garaagarummaan numa jirti, akka ammaa kanaa miti malee. Gara gaafiititti yoo deebine, Sheekh Naasiruddiin Al-Albaaniin salafii jettaniif yaamuu qabdan jee. Gaafiin tiyya, salafii tami hoo? Salafii jiran keessaa ati qutbiidha moo sururiidha moo madkhaliidha? Salafii biraatis maqaa yaamuu hin danda'a. Laala, nama nama dha'uuf haasa'utti hin jiru. Dhiifama hojii akkan taanetti akkana nu banne. Ani isaan tokkollee ammeessuu fadheetii miti. Garuu salafuma keessaa gareelee hedduutu jira. Osoo UK dheeyxaniifaa, maasha Allah, subhaanallah, Allahu akbar, gareelee hedduu dila takkaatu jira. Biyya UKtti gareen salafii takka garee salafii biraatiin kaafira jettee arrabsitee ol lolti. Na'uuzu billaah, Rabbitti irraa maganfanna. Yoo yeroo qabaanne tana boodatti deebina, insha Allah. Tanaafuu ati garee salafii tamiiti? Ammaas maquma fedhellee osoo ifiif kannitanii gareen biraa uumamuun siin oolamtu. Ta biraa Shi'aatu as bee. Kaanis nuti sunniidha jechuu eegale. Ammaas garee Ahlu Sunna wal Jamaa jaamtuutu jira. Ammaas garaagarummaan numa uumamte. Garaagarummaa duraanii ta Hanafii, Maalikii, Shaafi'ii, Hanbalii jettu irratti ammaas ta Salafii, Ahluladiis jettu dhufte. Adaduma ilmi namaa maqaa haarii tokko moggaafatuun gareen biraa uumamuunis hafan qabdu. Yeroo maqaa tokko moggaafattu garee biraatis akka uumuu dandeessu beeki. Maqaa Rabbiin moggaasa keessatti illee namni ol dhabuu ni danda'a. Akka ol dhabuu danda'ullee Rabbiin nuuf himee jira. Garuu maqaan an moggaasa kun qoqqoodamiinsan fidu jettee yaadin. Rabbiinis hin beeku jettee yaadin. Rabbiin ni beeka. Rabbiin ummanni muslimaa akka qoqqoodaman ni beeka. Quraana keessattis nu himee jira. Ergamaan Rabbiitis sallallahu alaihi wasallam dubbatanii jiran. Haa ta'u, akkasuma wajjiinuu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ahlul hadiis jaa'if yaamaan jenne. Salafii jaa'if yaamaas hin jenne. Ahlul hadiis, ahlul hadiis kam? Bombee bikkaanan irraa dhufe ahlul hadiis garee lamaatu jira. Jaami'ata ahlul hadiisii fi ghurabaa ahlul hadiis. Tanaafuu akka beenuuf ahlul hadiis kam keessa jirta? Ahlul hadiis takka ahlul hadiis biraa komatti. Laala, warra ahlul hadiis fi jiru kana miidhuufi miti kan hin dubbachuu jiruuf. Akka maletti nan hubatina. Tanaaf jecha mata dureen haasoo kiyyaa kun nama mufachiisuu danda'a jee. An wallaahi Quraanaa fi hadiisa ergamaa Rabbii qofa irraa hin dubbachuu jira. Dhiifama wajjin natti isin haarina. An Sheekh Naasruddiin Al-Albaanii nin kabaja. Salafootaas nin kabaja. Hangaan harketti gareelee dachii tanarra jiran keessaa ahlul hadiisii fi salafiin Quraanaa fi sunnatti akkaan dhiyoo ta'uu isaanii irratti waliigaluu qabna. Kana jechuu kiyyaafis hin qaanfadhu, niin boona. Garuu salafii tam? Tarii yeroo Sheekh Naasruddiin Al-Albaanii sanitti garee takka qofaa jira ta'a. Amma garuu gareelee hedduutu jira. Sururii, Madkhalii, Quxbii, inni sirrii miti, kunis sirrii miti. Hay salafii fi hin ja'a garuu ja'anii wal balaaleeffatan. Kanaafis amma kitaaba haaree ka salafii dhugaa jedhutu dhufuuf ta'a. Kitaabban daawaa salafii dubbiseetiin jira. Salafii dhugaa, salafii dhugaa. Garuu salafii dhugaa jechuun kunoo maal inni? Qutubi, oh, he's not right, he's not right, he's calling him Salafi. But so now we have new books, True Salafi, True Salafi. I read a book called Salafi Dawa, True Salafi, True Salafi. What is this True Salafi? I say, we had a Dawa training program in Bombay, where we invited people from different parts of the world. There were 14 people, there were 19 people from 14 different countries. And many of them were from Medina University, mashallah, from Bahrain University, all more than 50% were Salafi, mashallah. Gaaf takka sagantaa leenjii daawaa magaalaa Bombee keessatti kannuu turre. Namoota hedduus kutaalee addunyaa garaagaraa irraa afeerree turre. Namoota 19 ka biyyoota garaagaraa 14 irraa afeeraman keessaa irra hedduun isaanii, maasha Allah, Yuunivarsiitii Madiinaa irraa. Gariinis Yuunivarsiitii Bahrain irraa. Namoota kanneen keessaa, maasha Allah, 50% ol salafiidha. Yeroo tana amma achumatti marii wayii takka taasifne. Anis akkanaan jeen: jecha Quraanaa fi hadiisa akkaataa salafu saaliyoonni hubatanii hordofanitti hordofuu jiruuf jechi gabaabaan salafiidha. Tanaafuu salafu saalihuunaatu caalamoo Nabi Muhammadiitu sallallahu alaihi wasallam irra caala jeetiin gaafadhe. Eenyutu caala? Isaanis Nabi Muhammadiitu sallallahu alaihi wasallam irra caala naan jaan. Duba eegasuu maaliif Muhammadii jettaniif hin yaamne ree jeen. Sirri moo sirriidhaa miti? Biyya Hindiitti eenyutu Muhammadii jeef yaama? Warra kamii ni beeytanii? Isaanii wajji waliif galtanii isin? Lakkii. Indiyaa keessatti warri Muhammadii jeef yaamu warra kamii? Ammaas eenyutu caala hoo? Muhammad sallallahu alaihi wasallam moo Allahatu caala? Allahatu caala. Kanaafuu namni fadhinnaa mataa ifii cufa Rabbiif kanne muslima jaamee yaamama. Qoqqoodamiinsi musliimoota keessa akka jiru beekamaadha. Garuu maqaa feete moggaafattus qoqqoodamiinsinis akkasumatti babal'achaa deema. Mazhaba Hanafii keessa kutaa afurtu jira, sheekan gurguddaa afurii jira. Mazhaba Shaafi'ii keessaas qadiimaa fi jadiida waan ja'amuutu jira. Ahlul Hadiis keessaas akkasuma garee hedduu. Kashmiir yoo dheeytan achiis garee Ahlul Hadiis dila kanaatu jira. Gaaf tokko Kashmiir dhaqee achittis garee Ahlul Hadiis hedduu kanaan arge. Karalaa. Karalaa yeroon dhaqus garee Mujaahidiin jaamtuun achitti arge. Mujaahidiin KNM, Karalaan Nadfatul Mujaahidiin. Ummanni naannoo sanii Mujaahidiin jaaniif yaaman malee Ahlul Hadiis jaaniif hin yaaman. Osoo Sucuudii dheeyxanii ana Ahlul Hadiisiif hin jettanii, maali Ahlul Hadiis jechuun kunoo jaanii si gaafatan. Nama muraasa qofaatu Sucuudii keessatti waa'ee Ahlul Hadiis beeka. Wanti isaan beekan salafiidha. Garuu salafii fi Ahlul Hadiis garuma takka, maqaa isaaniitu adda adda malee. Ammaas biyyoota gariitti ansaarii jaanii yaaman. Kanaafuu hogguu sheekni salafiidha jedhu warra Hindii biratti Ahlul Hadiisi. Dubee isaanis salafiidha jechuu miti? Akkasi. Gaariidha. Tanaaf asirratti wanti hubannu, yoo maqaa addaa tokkoon if moggaasuu barbaaddan, salafii jettee if yaamuurra Muhammadii jettee if yaamuutu irra wayyaadha. Akkasuma ammaas Muhammadii jettee if yaamuurra muslima jettee if yaamuutu irra caala. Tanaafiin "Axiicu Allaaha wa axiicu rasuula" ja'a. Waan kana ta'eef hangama kiyyaan muslima jee if yaamuudhaan filadha. Hanganuma kanuma, khalaas. Jalqabni kiyyaas muslima, booddeen kiyyaas muslima. Ana obboleeyyan kiyya ka muslimaa tokkollee miidhuun barbaadu. Hanafii tahee, Shaaficii tahee, Hanbalii tahee, Maalikii tahee, Ahlul Hadiis tahee yookiin salafiis ta'u, dhugaan isiniin ja'a, na amanaa, hunda isaaniituu niin jaaladha. Ana obboleeyyan kiyya ka muslimaa hundaa'uu niin jaaladha. Ana hamilee nama tokkollee cabsuun barbaadu. "Tacaalaw ilaa kalimatin sawaa'in beynanaa wa beynakum." Kanaaf akkuma Quraanni gara dubbii nuu fi isin jidduutti illee walqixaatti koottaa ji'u sanittiin gara dubbii takka nu gootutti dhufuuf yaalii godhaa jira malee nama tuquu fadheetii miti. Ani Imaam Abu Haniifaa, Imaam Ahmad ibnu Hanbal, Imaamu Maalik, Imaamu Shaaficii, imaamota gurguddaa kana cufaa niin kabaja. Akkasuma salafu saaliinaas niin kabaja, isaanis niin hordofa, alhamdulillah. Haa ta'u, akkasuma wajjin jalqabni kiyyaas muslima, booddeen tiyyaas muslima. Ammaas tokkummaa dhabuu uummata muslimaatiif sababaan lammaffaa dhaabbata ati miseensatti taatee keessa jirtudha. Dhaabbatoota jechuu. An Jamaata Islaamiyyaadha, an jamaa tabliiqaati, an ikhwaaniidha jechuufaa. Dhaabbatoonni kun hundi akkam nama godha seetan? Laal, osoo Quraanaa fi hadiisallee hordofu jiraatte, yoo ati dhaaba kiyya keessa hin jiraatin an si wajjiinii miti. Islaamummaa keessatti dhaabbata hundeessuun rakkoon qabdu. Dhaabbata saniif maqaa adda addaa moggaasuunis rakkoon qabu. Fakkeenyaaf, jammaata Islaamaa, jammaata warra hadiisaa, takkaa'u jiddugala Sheekh Ibnu Teemiyyaa jettee yoo maqaa moggaafatte, rakkoon hin jirtu. Dhaabbanni sanis Quraanaa fi sunnaa akka salafu saalihootaatitti hordofnaan dhaabbata sirriiti. Saniin ala taanaan garuu dhaabbata sirriitii miti. Maqaa feetan moggaaftanillee, yoo feete maqaa Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu, yoo feete maqaa Abu Bakr radiyallahu anhu, yoo feete maqaa Ibnu Teemiyyaa rahimahullah, yoo feete maqaa Abu Haniifaa rahimahullah yoo moggaafte, rakkoon qabu. Dhaabbanni san Quraanaa fi hadiisa sahihaa akka salafu saalihoonni hubatanitti yoo hordofu taate, dhaabbata sirriiti. Yoo kanan ta'in ammoo, dhaabbata san firraa dhiisuu qabdan. Dhaabbanni san maqaa fedhellee qabaatu, fedhu maqaa Ibnu Teemiyyaa qabaata, fedhu maqaa salafii yookiin ammoo maqaa ahluladiis qabaata, hoggus firraa dhiistan jechuudha. Yoo Quraanaa fi sunnaa akkaataa warra salafaatti hordofan taate, hoggus dhaabbata dansaadha. Kanaafuu amantii Islaamaa keessatti dhaabbata hundeessuun badii miti. Sababni isaa, akkuma nuti dandeettii teenyaan daawaa irratti xiyyeeffannetti, namni biroo ammoo islaaha irratti yookiin waa fooyyeessuu irratti dandeettii addaa qaban ta'a. Gariin ammaa saayinsii irratti ogeessa ta'uu danda'an. Kunumaa rakkoon qabu. Garuu yoo dhaabbanni lama kadaawaa godhu jiraate, hoggus rakkinni dhufa. Dhaabbatoonni lama jechuudha. Isaan lachuu Quraanaa fi sunnaanuma hordofan, garuu waan isaan miseensa dhaabbata kiyyaan ta'iniif dura dhaabbannoon godha. Waan isaan miseensa dhaabbata kiyyaan ta'iniifiin dura dhaabbadha. Amma fatwaan kan nu eegalagaa. Fatwaa akkam? Fatwaa namni san kaafira jettu fa'a. Fatwaa miseensa garee anaan faallaa san kafarsiistuun kan nu eegala. Takfiir laaftumatti kafarsiisuu. Gara dhaabbata saniin deeminaa jaanii daawaa walii akkan dheyne faa wal dhoorkan. Fakkeenyaaf, yeroo egzibishina yookiin agarsiisa akkanaa kana qopheessine faa, gara egzibishina peace hin dhaqinaa waliin jaan. Ni jiraa miigaa? Isiniif gala. Akka obboleessi keenya Zaakirna himetti, agarsiisa yookiin egzibishina warra peace kana hin dhaqinaa jaan. Maaliif ni beeytanii? Sababni peace exhibition yookiin agarsiisni nageenyaa kun waan anaan hogganamuufi. Osoo qindeessaa yookiin hogganaan nama biraa ta'e, hoggus gaariidha. Yoo jammaata kiyyaan qopheeffame, egzibishina bareedaadha. Yoo jammaata kiyyaan hin qopheeffamin ammoo, egzibishina hamaadha. Kun maaliif taahoo? Nuti Allaha fi ergamaa isaa sallallahu alaihi wasallam irratti ilaallachuu qabna. Dhaabbanni san takka egzibishinni san akkaataa salafoonni hubatanitti Quraanaa fi hadiisa sahihaa hordofan taanaan, dhaabbata sirriiti, humaa rakkoon qabu. Kanaafuu dhaabbata hundeessuun rakkoon qabdu hanga dhaabbanni san Quraanaa fi hadiisa sahihaa hordofetti. Kanaafuu yoo dhaabbata tokko dabalamuu feetan, dhaabbanni san Quraanaa fi hadiisa sahihaa hordofuusaa ifuma teessaniif adda baafadhaa. Yoo akkaataa hubannaa Quraanaatii fi hadiisaa irratti garaagarummaan jiraatte, akkaataa salafu saalihoonni itti hubatanitti yookiin ammoo akkaataa dhaloonni gaggaariin sadeen nu dura dabran itti hubatan sanitti ta'uu qaba. Hanganuma, khalaas, salphaadha, dhumate. Garuu namoonni wayita fatwaa godhan takfiir waan ja'amus seenan. Waa'ee takfiirii kana boodatti deebina. Akka hadiisa nabii keenyaatti, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sahih Bukhaarii mujallada 8ffaa, hadiisa lakkoofsa 637 irratti, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana ja'an: "Namni muslimaa tokko muslima biraatiin kaafira yoo jee, isumarra deeffamti." Ammaas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ammaas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sahih Bukhaarii mujallada 8ffaa, hadiisa lakkoofsa 6103 irrattis, namni muslimaa tokko muslima biraatiin kaafira jechuun akkuma nama isaa ajjeeseeti jechuudha. Kanarratti hundaa'uudhaan ulamaa'onni gurguddaan hedduun takfiira godhuun dhoorkaadha jaanii jiran. Takfiir jechuun nama amane tokko yookiin muslima tokko kaafira jaanii yaamuudha. Hadiisa kanaan wal qabatee fatwaalee hedduutu jira. Akka Haafiz Ibnu Hajar jeetti, hadiisni Sahih Bukaarii keessa jiru kayoo namaan kaafira jette sumat deebifama jedhu kun, kufriin san sumat deebiteeti ati kaafira taate jechuudha jee. Sheekh Ashawkaaniinis, nama amane tokkoon kaafira hin jeeyinaa, hanga ragaa qabatamaa qubsaa akka aduu guyyaa iftuu irratti arkitan malee jee. Hanga namni san dhugumatti kaafira ta'uusaa ragaan beeytutti kaafira jechuun hin qabduun. Laal, kaafiraanuu kaafira jaanii yaamuun fardii miti. Duba muslima fa'a akkami gaa? Tarii kaafiraan ee yeroo fatwaa godhan takfiir takfiir, inni tokko isa biraatiin kaafira jee yaama. Guutumatti ala si baasan. Guutumatti Islaamummaa ala si baasan. Tanaafuu akkas jaanii nama yaamuun dogongora akka ta'e fatwaaleen ibsan hedduutu jira. Akkumaan tuqee turetti, jecha salafii jaaniif yaamuu kanarratti gareeleen ulamaa'otaa lama akka jiran dubbaddeetiin jira. Garee lameen keessaa takka salafii jaaniif yaamuun dirqama jaan. Kanaafis akka fakkeenyaatti Sheekh Naasiruddin Al-Albaanii isiniif dhiyeesseetiin jira. Ammaas akka beektan kaniin barbaadu, Sheekh Saalii Fawzaan kaniin akkaan kabaju, inni ulamaa yeroo ammaa lubbuun jiruudha, inninis salafii jaaniif yaamuun fardiidha jee. Hagas marallee jabeessu baatu, Sheekh Ibnu Baaziis salafii jaaniif ibsuun humaa rakkoon qabu jee jira. Garuu garee ulamaa'ota biraatu jira ka salafii jaaniif yaamuun dogongora jettu. Ulamaa'onni kunis warra Quraanaa fi hadiisatti amanu, akkasumas salafu saalihinattis. Dura irratti kaniin dubbadhu, sheeka nama hunda biratti akkaan kabajamaa ta'ee fi salafoota yeroo ammaa jiran birattis kabajamaa fi beekamaa ta'e, Sheekh Ibnu Teemiyyaadha. Kitaaba mata duree "The Call to Islam and the Caller", yaaminsa garee Islaamummaatii fi yaamaa jirutu jira. Kitaaba kana keessatti hadiisota 40tu ibsamee jira. Hadiisni 40ffaa yookiin hadiisni xumuraa hadiisni hadiisa Tirmiiziiti. Hadiisa lakkoofsa 2600 irratti argama. Hadiisninis akkana ja'a. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana ja'an: Awwaan shanta Rabbiin akkaan itti dalagu na ajajettiin isin ajaje. Ta duraa jamaa'aadha. Jama'aa jechuun generation yookiin dhaloota sadeen gaggaarii san salafu saaliin hordofuu jechuudha. Lammaffaan ajajamuudha. Sadaffaan dhaggeeffachuudha. Afraffaan hijiraa. Shanaffaan ammoo jihaada karaa Rabbii keessa godhuudha. Waan shanan kana jechuudha. Namni karaa jama'aa kanarraa hanga taakkuu harkaa takka miliqe dhugumaan harqoota islaamummaa ofirraa mulqee darbee jira. Namni karaa Rabbii malee karaa biraatti isin yaamu, namni san gara qubsuma azaaba jahannamitti isin yaamaa jira. Hadiisni hadiisa sahihaati. Sheekh Ibnu Teemiyyaan kitaaba kana keessatti hadiisa kanatti aansee warra nu dura dabranirraa yookiin warra salafaarraa namni tokko akkana jeejee dubbate. Waan Rabbiin naaf godhe lamaan kanarraa kamiif akkaan hedduu Rabbii kiyya galatoonfadhu hin beeku. Islaamummaa naa kennuusaatiif immoo warra bida'aarraa na fageessuusaatiif jee. Warra salafaa kan inni dubbateetu kana jee. Godhii Rabbiin kiyya naaf godheerraa dhiiroo tamiifiin irra caalchisee isa galatoonfachuu qaba. Muslima na godhuusaatiif immoo warra bida'aarraa na fageessuusaatiif jee. Tanaafuu muslima qofa jetteetiif yaamuu qabda. Hadiisa Tirmiizii kana duraa irrattis namni maqaa Rabbiin isaan yaameen alatti maqaa biraatiin if yaame inninis muslima, mu'minaa fi Abdullah. Hiikkaan isaatis muslima nama Rabbitti amanee fi gabricha Rabbii jechuudha. Namni maqaa kanaan ala jiruun if yaame gara ibidda azaabaatti if yaamaa jira ja'a. Kunis hadiisa. Salaftichi amma Ibnu Teemiyyaan dubbate kun godhii Rabbiin naaf godhe muslima na godhuu isaatiif immoo warra bidaarraa na fageessuu isaatiif lameen irraa kamiif akkaan heddummeessee galata Rabbii galchuu hin beeku kajoo wanti ibsu akkanuman lafaa kaatee maqaa Rabbiin Quraana keessatti ittiin siyaameen alatti maqaa feeteen if yaamuu akka hin dandeenye mul'isa. Maqaan inni itti siyaame kunis muslima, mu'minaa fi Abdullah. Sheekh Ibnu Teemiyyaatu akkana jedhe. Muslimni hundi maqaa Rabbiin Quraana keessatti ittiin yaame qofaan if yaamuu qaba. Muslima, mu'minaa fi Abdullah. Duuba ati akkamitti Sheekh Ibnu Teemiyyaan salafii ja'a if yaamaa jee jechuu dandeesse? Sheekh Ibnu Teemiyyaan salafu saaliin hordofuu qabdan jee malee salafii ja'a if yaamaan jenne. Anilleen akkasumaan ja'a. Ammaas ulamaa biraatiin fakkeenya isiniif kanna. Sheekh Uthaymiin laal, ulamaa'onni kun hundinuu jajjaboo dhaloota kanaati. Isaan hundinuu amma akhiramanii jiran. Sheekh Naasiruddin Al-Albaanii, Sheekh Ibnu Baazii fi Sheekh Uthaymiin isaan hundaafuu Rabbiin rahmata haa godhuufi. Kitaaba mata duree "Hanga yoom qoqqoodamna" jedhu keessatti, kitaaba kana Sheekh Uthaymiiniitu barreesse, egzibishina kanarraa illee argachuu ni dandeessan. Kitaaba "Hanga yoom qoqqoodamnaa" fuula 36 irratti namicha biyya Hindii tokkootu Sheekh Uthaymiin gaafii gaafate. Biyya tiyyatti namoonni gara ikhwaaniitii fi tabliiqitti nama yaamu jiran. Jarri kun karaa dhugaarra jiran moo cubbuurra jiran jee gaafate. Sheekh Uthaymiinis yoo namni tokko ikhwaanii, tabliiqii yookiin salafii fi jechaa karaa sanitti nama yaame, inni nu dogongorarra jira jee deebiseef. Gaafiin salafii jettu bikka tanatti hin gaafatamneeoo. Garuu Sheekh Uthaymiin bikka san bira dabarseeti salafii sitti dee deebii tana kan. Namni gara ikhwaanii, tabliiqii fi salafitti nama yaamu hundi karaa jallinaarra jira jee. Anaa miti. Dr. Zaakir Naayik amantii Islaamaa keessatti waan takka illee miti. An zerodha. Sheekh Uthaymiin yoo wal bira qabamu waanuma hin jirre jechuudha. An zerodha. Sheekh Uthaymiin maashaallaa nama beekumsa guddaa qabu. An fatwaa Sheekh Uthaymiin jalaan deemu jira. Salafiin qubanan laatuu barbaadan hundi quba isaanii gama Sheekh Uthaymiinitti achi qabu qaban. Namoonni isin weebsaayitiilee irratti argitan kun hundi Sheekh Uthaymiin salafii jaa'if yaamaa jeen ja'an. Wanti isaan ja'an Sheekh Uthaymiin karaa salafu saalihinaa hordofuu qabdan jee ja'an. Anilleen akkanumaan jaabar. Sheekh Uthaymiin karaa salafu saalihinaatti nama yaamuun rakkoodhan jen. Garuu yoo karaa salafii jettaniif yaamuu qabdan je'utti kana yaamtan taate, hoggus cubbuurra jirtan jee. Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniin gara tokkoon jajjabeessee fardiidha jee, Sheekh Uthaymiin ammoo hin ta'u jee. Garuu isaan lameenuu waan irra waliif galan qaban. Sheekh Naasiruddin Al-Albaaniin yoo anaatu nama hunda caalattiif yaaddee salafii jettee keef yaamtu taate, hoggus dogongortee jirta jee jira. Sheekh Saalih Fawzaaniinis an salafiidha jettee akka nama nama hunda caaluutitti yoo keef dhaaddu taate, hoggus dogongorarra jirta jee. Sheekootiin gurguddoon warroonni salafiifiin jechuun dirqama ja'anuu dhaadachuuf jecha ani salafiidha. Anaatu nama hunda caala. Ana malee namni biraa jannatan seenu yoo jettu taate, dogongora ja'anii dubbatanii jiran. Sheekh Saalih Fawzaan, Sheekh Naasiruddin Al-Albaanii fi Sheekh Ibnu Baas faatu kana jee jira. Sheekh Uthaymin ammoo kana jechuu bira dabree inumaatuu salafii jettee if yaamuun qabdu jee. An nama haga Sheekh Uthaymin waa jajjabeessuu miti. An ammoo yoo na gaafattan muslima ja'aniif yaamuutu wayyaadhaan isiniin ja'a. Yoo namni tokko salafii je'eef yaame ammoo gam tokkoon mubaah, waan jaalatamaas jibbamaas hin ta'in ta'uu danda'a. Garuu haraami isiniin hin je'u. An haraam hin je'u. Garuu an kaniin filadhu wanti gaariin qulqulluun rakkoo takka illee hin qabne ka dhibbarraa dhibbatti nagee nama baasu muslima ja'aniif yaamuudha. Ulamaa illeen jecha kana ni jennamoon jennu irratti wal dhabbii qaban. Namni tokko jecha Quraanaa fi hadiisa akka salafoonni hubatanii hordofanittiin hordofa je'uuf jecha gabaabaa salafii je'utti fayyadamee yoo if yaame humaa rakkoon qabu. Tahus garuu irra hedduun namaa salafiin garee nagee baate, jarri hafan kabiraa ammoo warra azaabaati jaanii yoo if yaaman taate, hoggus dogongora guddaadha. Gabaabsinee itti fayyadamuuf yoo taate mubaaha ta'uu danda'a, garuu fardiidhan je'u. Karaa kanaan an fatwaa Sheekh Saalii Almunajjid godhe wajjiin jira. Sheekh Saalii Almunajjid akki jee: warra bidaa irraa adda if baasuuf jecha salafii jettee yoo if yaamte rakkoon qabu, garuu an salafii nama hunda caalu jettee yoo if yaamtu taate hoggus dogongora jee. Kana booda hadiisa ergamaa Rabbii tokko dubbatee akkana jee: gaafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madiinaa jiran san nama ansaaraa tokkoo fi muhaajiraa tokko jidduutti wal dhabbiin uumamte. Kana namichi ansaaraa kun yaa warra ansaaraa na dirmadhaa jee yaammate. Warri ansaaraatis dhufanii isa bira guutan. Ka muhaajiraatis yaa warra muhaajiraa na dirmadhaa jee yaammate. Isaanis ni dhufaniif. Yeroo tana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhagayanii, maali yaaminsi jaahiliyyaa haa akkanaa kun jaaniin. Laal, dubbii tana yoo laalle, ansaaraa fi muhaajira jaaniif yaamuun hamtuun qabdu. Garuu garee uumanii yaa warra ansaaraa na dirmadhaa, yaa warra muhaajiraa na dirmadhaa jechuu kana jibbaniiti yaamicha jaahiliyyaa jaaniin nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Maqaan ansaara je'uu fi muhaajira je'u maqaa gaarii ta'us, akkuma beekamutti ansaara jechuun tumsitoota yookiin warra gargaare, warra ergamaa Rabbiitiif tumse jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Muhaajira jechuunis warra karaa Rabbiitiif ergamaa isaarra godaane jechuudha. Garuu lameenuu maqaa bareedaa ta'us, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama hundarra caalu ta'uuf mul'isuuf jecha ifin yaamuun haraami ja'an. Kanarratti hundaa'uudhaan salafii ja'aniif yaamuun haraami jechaan jiru. Akka malatti akkana nu hubanne. Garuu jechi nagiyaatii fi kasirrii muslima ja'aniif yaamuudha. Yoo eega salafii jettaniif yaamtan booda dogongorri xiqqaan tokkoo fi tuulummaan xiqqoon takka isinirraa mul'atte rakkoodha. Tarii rakkoon tunis balaa hamtu fiduu dandeessi. Tanaaf ergamaan Rabbiitis sallallahu alaihi wasallam maqaa wal qoqqooduu kana dhorkan. Jechi nagiyaa salphaan innanii minal muslimiin, warra muslimootaatiirraa ijaaniif yaamuudha. Gama biraatiin an dhibbarraa dhibbatti hanafiidha, shaaficiidha, maalikiidha, hambaliidha, salafiidha, ahlul hadiis ijaaniif yaamuun humaa rakkoon qabdu. Garuu maqaadhaan hogguu if yaamtan muslima ja'aatiif yaamaa. Haasawaa kiyya dhumarratti yaadota ulamaa'onni gurguddaan sammuu teessan keessa isin yaa'u kun kannaniin xumuruu barbaada. Dubbiin isaanii tun qalbii teessanis isiniif banuutu mala. Namoota takfiira godhan laalchisee warroota kaafira kaafira jaanii wal yaaman irraa wayita dubbatan, Imaamu Shaaficiin Rabbiin rahmata haa godhuu fi maqaa Rabbiin siif kanneen kan inni namaan yaameeniif yaamuun gahaadha. Wanti kanaan ala jiru cufti haraami, kufriidha jee. Waanuma Rabbii fi ergamaan isaa moggaasan qofaaniif yaamuudha. Kanaan ala wanti biraa takka illeen hin jirtu. Wanti kanaan alaa kufriidha. Garuu namni tokko wallaalaan yoo maqaa biraatiin yaame kaafiraa miti. Imaamu Shaaficiitu kana jee. Imaamu Shaaficiitu akkana jee. Sheekh Ibnu Teemiyyaanoo waan jee ni beektaa? Yoo namni tokko namaaf sujuudee kun amantii kiyya jee yaade, namni san kaafiraa miti jee. Sheekh Ibnu Teemiyyaa: namni tokko ilma namaatiif sujuudee wanti kun amantii kiyya jee yoo yaade, hanga namni biraa waan kana isaaf ibsee adda baasuufitti kaafiran jaamu. Yoo eegaa adda baasaniif booda waan sanirra jiraate malee jee. Sheekh Ibnu Teemiyyaa aalima jabaa akkami? Isaatu akkana jee. Dabalataa yoo dubbistanis Sheekh Ashawkaaniin akkana jee: namni tokko wallaalummaadhaan waan Rabbi malee jiruuf yoo mataa gabbuuse kaafiraa miti jee. Muhammad ibn Abdul Wahhaabis Rabbiin rahmata haa godhuufi waan jee: nuti warra qubbii qabrii Abdulqaadir Jeelaanii takkaa'u Ahmad Albadaawii fi kan kana fakkaatan irratti sujuuda godhaniin kaafiran jennuun, duba akkamitti namoota shirkiin dalaginiin kaafira jennaan jee. Duba akkamitti namoota shirkiin dalaginiin kaafira jennaa jee. Nuti beekumsa qabna ifiin jenna, garuu nama kafarsiisna kaafira kaafira jenne. Haasawa kiyya hadiisota ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam lamaan kanaanin goolabuu barbaada. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Sahiih Muslim mujallada sadaffaa hadiisa 4565 irratti Arfajaan radiyallahu anhu ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jeejee gabaase: fuuldura gaafa rakkoon hamtuun hawaasa keessatti mudattuutu dhufuuf ta'a. Nama tokkummaa hawaasa muslimaa booreessu yoo arkitan seefiin dhawaa, yoo dhaabbachuu dide ammoo ajjeesaa jee. Ergamaa Rabbiitu sallallahu alaihi wasallam nama tokkummaa hawaasa muslimaa booreessu seefiin dhawaa, yoo dhaabbachuu dide ajjeesaa jee. Hadiisni hadiisa Sahiha Muslimii mujallada sadaffaa hadiisa lakkoofsa 4565 irratti. Akkaan isin dheereessellee niin beeka, amma kun hadiisa xumuraati. Sahiih Bukaarii mujallada afraffaa lakkoofsa 3606 irratti Huzeyfatu ibnul Yamaan radiyallahu anhu akkana jee: namoonni wanti gaariin maali jaanii ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafachuu fadhan, garuu an sodaa fuulduraa taniin qaburraa wanti hamtuun maali jee gaafachuun fadha jee. Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jee gaafate: yaa Rasuulallah, nuti wallaalummaa fi badii hamtuu keessa turre, garuu amma Rabbiin khayriin nu baasee jira. Duba khayrii tana booda wanti hamtuun nu dhuftu ni jirtii jee gaafate. Ergamaan Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam ee, hamtuun ni jirti jeen. Hamtuu san booda hoo wanti gaariin dhuftu ni jirti jee gaafate. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "Ee, garuu hamtuu waa xiqqoo wajjiin," jaaniin. "Hamtuun xiqqoon san hoo maali?" jee gaafate. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "Hamtuun san namoonni gara waaniin an hin barsiisinitti nama yaamu dhufuudhaa," jeen. "San boodoo hamtuun biraa ta dhuftu ni jirtii?" jee gaafate. Ergamaan Rabbiitti sallallahu alaihi wasallam, "Ee," jeen, "ummata gara ibidda azaabaatti isin yaamuutu dhufa." Ammaas Huzeefaan radiyallahu anhu, "Maal godhuu qabna?" jee Rasuula sallallahu alaihi wasallam gaafate. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "Jamaa muslimaatii fi hooggantoota isaanii qabadhu, jabeeffadhu," jeen. "Yoo jamaa muslimtootaatii fi hooggantoonni isaanii hin jiraanne hoo?" jee gaafannaan, "Hoggus firqaalee jiran hundarraa fagaadhu. Bakka fagaatte sanitti yoo hundee mukaa nyaachuun dirqama sitti taatellee nyaadhu. Osoo haala sanirra jirtuu Rabbiin si ajjeesuutu irra siif caala," jeen sallallahu alaihi wasallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. From all the sects, even if you have to bite the root of the tree until you meet Allah subhanahu wa ta'ala in that state. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.